Yooyyaa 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 ilmaan ayyaa bakka jirtan marattuu nageenyi keenya akka waaqaa akka oromummaadhaa akka walirraa maddee sanaa dhaqqabu. Warra isanii bariheen akkam bultan nagaa nu bultanii fayyaa nu bultanii isaniin jenna. Warra isanii dhiheen Oromiyaan akkamitti oolte laata? Linni akkamitti jirtan? Linni Oromiyaadhaa nagaa qabdanii fayyaa qabdanii Tuulamni, Gujiin, Booranni, Walloon, Arsiin, Harargeen, Jimma, Iluu, Baabbooraa dhiiroo eenyu naaf hunda keessanuu nagaan nu bultanii nagaan nu ooltanii isaniin jenna. Salaamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ashama harka fuunee ariibuu qariibuu baga nagaan gara Shabboo Miidiyaa dhuftan welcome ahlan bikum ayyuhal ahbaab bakka jettan marattu arraas gaa istaadiyeema biraa keessa na kaa'e Shabboon istaadiyeema kurnanuu keessa na kaa'u jira na fakkaata. I don't know istaadiyeemni kaleessaas ka addaati ka arraas addaa. Teknooloojii Aljaziiraa Oromoodhaati Shabbo Miidiyaani. Teknooloojiidhaan dorgomaa jirra jechuun yasha Aljaziiraa fa'aa wajjini. Inshaallah qophii fi kontentiin keenya illee akka bareedaa taatee isan biratti illee gammachuu isanitti turtu abdii guddaa qabna. Warri ammoo gaa muydee nu muysiftee nurraa turtee odoo jennutti beetee sumsume mataadhaan dhowne warra naajjee jira jechuun. Warra balaa maatii hojii ibidda ooyifatanii jiraasa. Dhiifama guddaa isa gaafannaa isa irraa turre nu hoffolchaa isaniin jenna. Ammoo warris akka lakkoofsa biyyaa sa'a 2 jettan. Edama sa'a bareedduu dhufneeti isan dhabne jechuun. Isaniin kunis beektanii rakkina qabdan. Rakkina qabdan. Kaleessa amma sa'a bareedduu seennee hin jirtanii jechuun. Kanaafuu dhiiroo soba warraa tanaatu irra wayyaa fi jennee sa'a tana seenne ammoo egaa baalaansii ni eegganne rabbiin fadhe warri Ameerikaatiif sa'aan tun waan hammeenya hin qabdu warri Awurooppallee warri biyya Arabaatiif warri biyyaa ammoo dhugaa isaan tun ni ulfaatti ammoo egaa yeroodhaan isanii dhufnes haa isanis nu dhufuu qabdanii mee tartiibumaan sirreeffachaa deemna. Sirba reefu sanii sirba sammee shabboon cinaa sanitti aanaa kaa'u. Egaa qaqalloo maccaa sanillee waaqayyo egaa jaanjawiid milishaa abiyyiirraa rabbi haa tiisu jenna. Shamarran keenyallee egaa waa hedduu keessummachiisaa jiranii maatiin beektee dubbiin dubbiin garaa nama nyaattu jechuudha. Yemmee wallee sanii shamarran reefu san agarsiisi shabbo. Uummanni Oromoodhaa mee ija keessaa ilaalu. Arra arra Mee xiqqisho akkana oofiyaan ni naasoo haa deemu. Qaqalloon tun garaa nu nyaattu jechuu kiyya qarreen tun. Arra gaa waan isin keessa oolte rabbi haa beeku. Qaqalloon maccaa waan isin keessa oolte waaqayyo haa beeku arra roorroo jala jiranii. Gaa rabbi isaan haa tiisu. Alhamdulillah. Dhifama. Qaqalloo maccaa tanaas waaqayyo rabbi haa tiiksu. Aboo ammin jaa. Waaqayyo isaan haa tiisu horroo hamtu jala jiranii jechuu kiyya keessaa horroo keessatti waan itti jiran rabbi haa beeku fi wallagga bahaa keessatti. Irra guddaa isaanii gaa gubbarraa godaananii jiranii magaalaa Shaamboo tana gaa irra guddaa kun ijoolluma akkanaa guutee jechuudha. Dubbiin jabduudha. Ammoo haa isaanii sagalee haa taanuu haa dubbannuu fi haa oonnannu. Dubbiin dubbiin lixaa tuni maaster pilaanii olii jechuudha. Lixni waa'ee lafaati. Wanni waa'een maaster pilaanii waa'ee lafarraa haasofne hedduu falmanne bareeddu. Amma falmii san silaa gaa dammaqiinsa keessatti beektee rimootaan namni nu kakaaseeti miti ka'aadhaan odoo hin ta'in odoo itti beektee nummaanuu dammeynee beeynee tarkaanfii because amma waa hundaa bar gaafiin irra kaasu jira jechuudha. Dhiiroo na hubattamu akkam? Ee qaqalloo qaqalloo maccaa tana waaqa rabbi isaan haa tiisu jechuu kiyya hin malan roorroodhaan moo gudeeddiidhaan moo no no no. Bar qaalii bar kabajaan saba tokkoo qaree irratti hidhaadha jechuu kiyya. Sabni qarree isaa tikfachuu hin dandahin salphinni sanii olii hin hafne jechuu kiyya. Salphinni sanii olii kabajaan saba tokkoo tikfama dubartii isaatiin madaalama jechuu kiyya. Dubartii, daa'imman, dachii. Waan sadeen kanaanii Afraffaan gaa beektee waldaa amantootaatiif masjiidaaf kana kanaan. Waan kanaan sabni tokko kabajaa qabu moo hin qabu isaa beekta jechuudha. Sabni shamarree isaa, sabni qarree isaa tikfachuu hin danda'in hin jiru. Hin jiru. Mataanuu hin jiru jechuudha. Qarreen Oromoodhaa hin dubbattu war. Liqimsiteetu musti jechuudha. Walloo fi Wallagga keessatti waan lafa laafame kan keessumachiisa. Shamarran keenya warri Walloodhaa. Akkam Akkamiin gabbaatee dubbatti jechuu kiyya waan bineensi isii godhe. Akka beetee Tigree sanatti illee tadaffar kunyiin jettu jechuu kiyya. No, safuu eeggatti. Kanaafuu haa beetee rakkoo isii isumaa fi waaqaatu beeka. Egaa Rabbi jahamtu irraa haa qabu. Bineensa hamaa kana irraa qabu. Silaa namni isii tana dura du'uu ture nuti jechuu kiyya. Eba kabajummaan teetuu nafne dholee namni sabni beetee qarreen isaa bira gudeedamte qeeroon hin jira jechuu hin danda'u jechuudha. Dhiironni hubattamoo akkam? Aboo, Rabbi nu haa hubachiisu. Rabbi nu haa hubachiisu. Gaa waan hoodatti hin deebi'aa. Toodaa fixannee gaa qophii teenya taarra irratti waa hedduu walitti isanii qindeessinee jirra. Dubbii oolmee keenyaas ni jira. Abiyyiin beektee lola biraa tokko jalqabe, amma lola biraa jalqabe, sanillee raayii sadii odeessaa. Oolmee Waraana Bilisummaa Oromoodhaa jira. Boojuu hedduu qabna. Taraa duraatti Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa ammoo ni himee ni fokkatti. Akkatti isaan simatanii waan haaree ajaa'ibaa takka godhanii jechuudha. Duraan piizaa fi juusii kana kana, amma immoo guddisan amma jechuudha. Guddisanii simannaa oowwaa waraana beektee Liyyu Haayilii Oromoodhaa, Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa godheef sanillee isaniin garsiisaa nu waliin tura. Akkanumatti illee dubbii kaaballee gaa kaabni marra taate dubbiin laal. Dubbiin qabrii keessatti gaafuma sadiitu adda si baasaa jechuudha. Gaafii sadii on dogoggoruu badhe, sadii moo afurii, gaafuma hagas ka deebisee fi kan deebisin jechuu jechuudha qabrii keessatti. Beektee man rabbuk, waaqni kee eenyu, eenyu gabbaraa baateedha. Yoo addunyaatti isan gabbarin hin yaadattu jechuudha eessa fidde. I don't know, gariin gariin PP jechuun oolu, gariin miilik jechuun oolu jechuudha. Wama addunyaa tanarra fardeessitee himatta, eessaa fidda Rabbi? Rabbiin har'a namuu beeku kuni qabrii keessatti warra isa gabbare qofaan yaadataa jechuudha. Walii galla Rabbi nama hasattaru. Gaafii laaftu bar, gaafiin qabrii keessa nama gaafataman sani silaa harka dhibbarraa dhibbatti ilmi namaa hundi fatanaa sanii dabraa beekadha. Tana mata qabatteetu wadha bar. Already himamte bar. Gaafii fi deebisaa nutti himamte. Mee fatanaa qormaata gaafii fi deebisaa sii kannan akkami kuftaa jechuudha. Dubbiin waaqaa haa dubbii lafaati miti bar. Laa hawla walaa quwwata illaa billahi aliyyil aziim jechuun hiikkaan isii akkasii jechuudha. Guyyaa bakka san gaa hin jirtu jechuudha. Aqlii teetiin waatti horadhaan, aqliin tooma addunyaa tanarratti beektee halaalii fi haraamii itti eeggattu jechuudha. Hoggaa addunyaa tanarraa galte duuba walii aqlii miti deemtu, imaanaa jechuudha. Laa laa laa, aqlii ta'e sin baaftu. Beekaa fedha hayyuu fedhallee ta'e, no, achitti waa aqliidhaan waliin caallu, amaluma imaanumaa fi amalaan wal caalla. Waluma nama akkam? Duba gaafii sukkanna deebisaa si kannanii achi keessatti ammoo eessaa fiddaa jechuudha. Achi keessatti eessaa fidda? Amma gaafii akkasiitti Ameerikaan Abiyyii fi beektee Haaji Dabra Birhaan Shaarukaan Lahadii keessatti Ameerikaan man rabbuk jechuun jirtiin. Haaji Dabra Birhaanis jechuun jira. Abiyyiinis ምንድን ነው jarri deebisaa dhabeefi jechuudha. Yoo Rabbiin fedhe egaa man rabbukin Ameerikaa tun takka Rabbiitii miti, hoggusumatti miti. Siif kannanii jechuudha qaxaroo. Ilaa hagaa isniina dhufutti waloo hubattanii ilaa isniina dhufutti deebisaa tana gaafiitti qabamuun qabanii takka isaan lamaanuutu haa warra azaabaa ta'anii jechuudha. Ameerikaan azaabuuf teessi, takka ammoo lamaan isaan irraa tokkotu dabra. Takka lamaanuu ni dabran. Ammoo dubbiin dubbii laaftuu miti. Wanni beektee qabrii lahdii keessa taa'ee Haji Dabra Birhaan laadrii jechuun jiruuf maali? Yoo deebisaa tana hime takka beektee Tsaadiqaanii wal dhaba, takka Kaanii wal dhaba, Geetaachoo jettaniin Taaddasa Waradaa hawaasi Tigreedhaa fiifuu bikka lama jiraadha. Hafalmannee as geenyee gudeedamne harka kanna nu ju'uu fi kalolli nu baasu jidduu juubee akkasitti adda cabanii jiranii. Sogaa marrabbukii Ameerikaa sanii fi akkam jettee deebisaa kan nu teessa yaa Shaaroo yaa beektee Haji Dabra Birhaan sassumaa fi dhiise jechuudha. Siraa yaa'uudha. Fitaatillee isin gargaartu jechuudha. Ta Abiyyiidhaatiis Abiyyiin teessaanuu hedduudha jechuudha. Isuma keessa lolli kun beektee nama hedduutu jaarse. Lola kanaaf beektee warra xaafii daakuu jira, warra basoo daakuu jira. Bar naggaduma ajaa'iba uumamee war industry jedhanii amma Ameerikaa keessatti hoggaa lolli Iraaq keessa gaggeeffamu warra irraa fayyadamuu jira yeroo. Abuu maal taatatis warra beektee yaa Fattah, yaa Aliim, yaa Razzaaq jiru. Biyya teenya nagarre warra sanduuqa reefaa gurguru. Du'aan isaanii ganama ganama maali? Yaa Fattah, yaa Alim, yaa Razzaaq, yaa Karim, yaa Rabbi gaarra fudhadhu, eenyu fudhattarra nama meeqa fudhatta, yaa Rabbi magaalaa naa baasi. Naa ajjeesii bar, naa ajjeesii. Isanii ganama akkami? E kan nagganni beektee namichi sanduuqa reefaa gurguru ka duutii isaaf balachuu jechuudha. Akkasii jechuudha, lola kana keessatti warra akka beektee naggaadee sanduuqa beektee reefaa jira jechuudha. Yoo Tigree fi Abiyyiin, PP fi Abiyyiin, PP fi Wayyaaniin araaraman, warra beektee business isaanii irraa cufamuu jira, boodaan gabaa isaa isan dhageessisa. Walumannaayyuu nu waliin tura. Meeqa ta hoodaan irraanfachiisina yoo asiin kute beektee hoodaan irraanfadhaa. Waaqa qabatee jedhu bal'isi, waan dubbannu nu miidhagsi, hojii ati jaalattu nu hojjechiisi, kaatimaa teenya nu miidhagsi, xumura keenya Waaqayyo nu haa tolchu. Akkanumatti illee beektee warra dhugaa dhugatti beekee, dhugaa dhugatti arkee beekee, beekuu qofaan walii akeekee, ee dhugaa jee walii galee alaa galee illee Waaqni tokko dhinna. Akkanumatti illee warra cubbuu cubbutti arkee beekee, beekuu qofaa miti, cubbuudha jee walii akeekee, ee cubbuu jee irra walii galee irraa goree irraa offalee illee Waaqayyo nu haa taasisu. Kaa baga nagaa walitti dachaane jiran ittiin isanii deebi'a jechuudha, ittiin isanii deebi'a. Gaatofteessaan keenya kanarras istaadiyeem addaa keessatti akka walitti qindeessee Aljaziiraa wajjin wal dorgomaa jiru Alishabboo jechuudha. Ilma Alishabboodha. Shabboo Alishabboo miidiyaa ammayyaa Shabboo irraa isaas galatoonfanne. Akkanumatti illee egaa qopheessaaf qindeessaan xiinxalli siyaasaa maali malli isaanis gaammeedha. Gaammee galate. Haa waliin turruu kaafeeraa teenya. Akka nu siftanii mee irratti walii qooda jechuudha, irratti illee wal afeeraa. Gaa Waaqa irraas beektee kan nagaan nu oolche nagaan nu haa bulchu, kan nagaan nu bulche illee nagaan nu haa oolchu. Waaqa irraas naatoo isaatiin, rahmata isaatiin, arjummaa isaatiin arraas beektee carraa nu laatee waliin nu deebiseef galanni isaa haa baay'atu, maqaan isaa haa ulfaatu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Numa arjaa duba Rabbi, subhaanallah, bara arjaadha. Maaliif isaan malee kaa walitti deemuun tun hin jirtuuf hin jee, namni biraa si ergisuu hin danda'u, guyyaa daqiiqaa takka si ergisuu hin danda'an. Wanni hundinuu bar dhumte, bar aqluma teenya keessatti gaa hafte malee dhumte. Duuba jarana hoggaa haa qophii teenya taarraa kanatti deebine, mee suuraa beektee kaartoona namicha gabaabaa tokkoo fi namicha guddaa tokko lafa nuu kaa'e Shabbo. Dubbiin beektee wanni malaammaltummaa jennu tuni, qaalichi dheeraan guddaan xuncaa qabu kuni musinnaa kajaanii jechuu kuyyaa nama sanduuqa reefaa gurguru dhiiroo na hubattamu akkam. Ee kaaban lola kaabaa kana warra irraa fayyadamu jira. Lola Wallaggaa kanarraa warra fayyadamu jira jechuudha. Na ilma namaa ka du'u kana baajataa itti bahaa fi kaabinee fi kaadireen beetee warra sanduuqa reefaa gurguruu jechuudha. Kaabinee fi kaadireen abeetee godinoota afran Wallaggaa keessa jiran ni barbaadanii bara. Woo fayyaan qabdan. Galgala galgala barsoo daakanii Waraana Bilisummaa Oromootiif erganii je. Guyya guyyaa, galgala galgala rasaasaas qawwees ni erganii fi asiis faradan dhiisan Abiyyiidha. Kunoo weeraramne, kunoo ashabbaariin nu qaxaqqaxaa jirti, baajetii nu ergaa, waraana nu ergaa. Daldala ajaa'ibaati moo akkam? Ebargaa Shaarukaanis amma tana beetee wanni garii isaa galuu jirti jechuudha. Amma inni kun xiyyaa qabateeti warra sanduuqa reefaa gurguraan dhawaa jechuun jira. Ammoo hoggaa waliin laalle, hoggaa waliin laalle, haa warri sanduuqa reefaa gurguru kun akka malee isarra dheeroodha jechuudha. Inni immoo hisaaba malee humni isaa xiqqaadha. Ibargaa waan hin taane fakkaattee jechuudha. Dubbiin amma Abiyyi Ahmad musxara musinnaa fi hattuu waliin qabee hidhaan ibidduu isa qabsiifti jechuudha. Qaalicha guddaa kana isa itti kaafti malee guruppiin adeeroo Shaarukaan qabdu tujjaar. Laal, jarri gurguddaan kun beektee amma 27s abaa'oo kana irraa fayyadaman biliyoona irratti ta'anii bara. Abaa'oo asiin dhufe, woboo asiin dhufe, baajeta kanna, maarree kanna, naggadaa miti bar, naggada ajaa'ibaa ture jechuudha yoggaa 27. Qeyroo, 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 gaafa qeyroo sana adeeroo amatti akka keessa bar biliyoona 10 nyaatanii jechuudha warri Oromiyaadha. Amata 10 amatuma tokko keessatti habzii habzii maraachanii itti dawwalanii barkabbee ni dawwala irra kaayateen. Aloo. ሀጎስ በቃ እንግዲህ ይሄ ሁሉ ተወረራ። ይሄ ጊምቢ ውስጥ ችግር አለ። ይሄ ምንድን ነው ነጆ ውስጥ ችግርም አለ። ነቀምቴ እንዳው ከቁጥጥራችን ውጭ ነው ነቀምቴ። ስለዚህ እኛ አሁን በክልል ባጀት እንደዚህ አይነት ቀይሮ መቆጣጠር አይቻልም። ስለዚህ በአስቸኳይ ባጀትም ይፈልጋል፣ ሰራዊትም እንዲመጣ ይፈልጋል። እሺ እሺ፣ አጎስ እናመሰግናለን። Kabbeen dawwalee jechuun kana qofaa ka Baalee jiru dawwala ammas kabbuma sanii suni sanuma jechuun. አሎ ሀጎስ፣ አዎ እኔ ነው ቶሎሳ ነው። እዚህ ባሌ ውስጥ እንዳው በጣም አደገኛ ነው። የባሌ ቀይሮ በጣም አደገኛ ነው። እንዳውም ከአልሸባብ ጋር ግንኙነት ሳይኖር አይቀርም። ጺም አለው። በቃ እነዚህ ጺም አለው። እዚህ ጋር ደግሞ ጠቆሮ ጠቆሮ ያለ ነው። እንዳውም እንደኛ መረጃ ከሆነ ቄሮ ባሌ ውስጥ ያለው ቄሮ፣ አርሲ ውስጥ ያለው ገደብ አሳሳ ገደብ ውስጥ ያለ ሁሉ ከድምጻችን ይሰማ ጋራ ንግግር አለው። ከዛም በኋላ ከአልሸባብ ጋር ንክኪ አለው። ስለዚህ በአስቸኳይ ባጀት ያስ ይፈልጋል። ሀረርጌ jiru dawwala ammas. ሀሎ ሀጎስ፣ ሀጎስ ላክ now now፣ አሁን አሁን ያስፈልጋል። አሁን ኦሮሚyaa tana keessa beektee wayyaaneen waan amma 27 saamte hundaa'u hoggaa keesii dhumes beektee ka ifii hatanu kannanii jechuu kiyya ha mootummaa qofaame Wallaggatti erganii, Baaletti erganii, Kaanitti erganii, achitti erganii hoggaa dhumes walirraa liqeeffatanii beektee gooytomiitu amma wanni itti dawwala eenyu warri maallaqa gurguddaa qabu abboo Isbaat Naggaafadha. አሎ አቦ እንደምን ከበላህ ጽቡቅ ነህ? እዚህ በጣም አሁን ችግር አለ። ጉዳዩን በቁጥጥር ስለማዋለት በጣም እየተጋን ነው። እባክህስ 2 ቢሊዮን ብር አበድረን፣ በሚቀጥሉ ባጀት እሸፍንልሃለሁ። አቦይ ይቅደልኝ። እሺ አመሰግናለሁ። ወደዛ liqeeffattee jechuudha walii galla bakka. Kanaafuu OPDOn Oromiyaa keessa jirtu itti beektii jechuudha. Itti beekti waa saamuu. Amma Abiyyiinis beektee kannee kanneetti harkaan dhumee namarraa liqeeffatu godhame konteenera 8 inni beektee inni barqarbitu jaal rakkaanne. Wanti waraqaamu akka maallayni. Yaa akhi kaa waraqaa kanan dawwaqsinaa jiran. Rabbummaa kabajaatti godhe malee isii waraqumaa jechuudha waraqumaa teeloo. Yaa akhi waraquma haa. Kanaafuu kaa qalbi tujjaar way eenyutti haa dawwalatu jechuudha. Hagos irraa liqeeffachuu hin danda'u gootomii wallole abboo Isbaat Naggaa wajjin wallole isaanuu maallaqa qabaachuu isaanii rabbi haa beeku. Inni kaa hulaa cufateetuma Birhaanuu Naggaatiin beetee ብርሃኑ ብር እኮ አለቀብን። ምን ይሻላል በእናትህ? ምንም ችግር የለውም። ነገሩ እኮ እሱ ወረቀት ነው። ብር ማለት ወረቀት ነው አለ እንዴ? ስለዚህ ወረቀት እንዴት ያልቃል? ይገባህ ለማለት የፈለጉ እንዴት ያልቃል? አሁን ያልቃል? ብር ብር ያልቃል እንዴ? ምን በሆነ አብይ ወረቀት አያልቅም። ስለዚህ ወዳጆች አሉ እነዚህ ዱባይ ጋር ትተዋወቅ የለ? አዎ አውቃቸዋለሁ። ታዲያ ቢታተም ምን ችግር አለው? እና እንግዲህ እርስዎ የኢኮኖሚ ፕሮፌሰር ኖት፣ ብር ማተም ችግር የለውም። እመነኝ ልጅ፣ በቃ በብሔራዊ ባንክ በኩል አታርገው። በብሔራዊ በኩል ከሆነ ያው ዓለምም ይሰማል፣ ዋጋውም ደግሞ ግሽበት ያመጣል፣ devaluation ሊያመጣብን ይችላል ብሩ። ስለዚህ ከዚህ ሁሉ ጣጣ በ special cargo አንድ 10 ኮንቴነር ምናምን አንዱ ኮንቴነር እስከ 5 ቢሊዮን ብር ይችላል። በዛ እናስገባውና ደሞዝ ምናምን ከፍለንበት ሸኔን ምናምን ችግር ያለባቸው ያው ብር አለን የሚፈልጉት እያተምን ነው እንጂ ከየት ይመጣል? ቡና የለም፣ ሰሊጥ የለም፣ ምን የለ፣ ከየት እናመጣ? ስለዚህ እኔ እንደ ሀሳቤ ከሆነ ማለት ነው እንደ አንድ ኢኮኖሚስት የምመክርህ ነገር እናተሙ አትመን ከዚህ ችግር ውስጥ እንወጣለን ቀስ ብለን በሂደት፣ ግን በሚስጥር መሆን አለበት እና ግን ብሔራዊ ባንኮችም ምናምን እንዳትናገራቸው። ወሰኒ ገላ ወቃልቻ ተሜ ካበረኻ የተ ሻሩኻን እቲ ደወለ ጩኽያ ንጉሲ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا ملك United Arab Emirates، كيفك يا عمي؟ يا عمي بخير؟ أنا الحمد لله رب العالمين، I'm good my brother. I just need 10 container, 200 200 bill and 100 100 bill. بالله عليك، በጣም ትልቅ ችግር ውስጥ ነው ያለነው። في مشكلة كبيرة في حبش. لا بس لا بس، تريد ايه؟ 200 و100، ان شاء الله خير خير، خلاص. Warra kaayatanii duuba galgala guutuu kaabeetee waraqaa tana ciranii tochanii kaa'anii seene jaalama kaargoon toora saddeet moo sagalii walii gallaayu. الراكتين، يا ولد يا ولد يا ولد، راكتين البارسا، الراكتين، يا ولد يا ولد يا ولد. Akkasitti haa amma beektee haaraftichaatis itti dubbatee jechuudha. Abiy, you have to give me a share on this. How many billion? 450. No problem. But I have to have commission on this. No, no problem. No problem, King. I'm building, big, big city, a jungle city. You will have your own hotel there. 10, 20 billion, I built a hotel for you. Okay, mashallah, build for me, build. So amma inni masaraa ijaaru san keessatti magaalaa beetee nama 500,000 buqqisee nugusticha attameef sanis beetee fooqii hoteela ajaa'ibaa san ijaaree fi bakka itti bashannanu hoggaa holiday dhufu. Biraanuu Naggaadhaa karaa akkana irra kaa'u jira jechuun Shaaruhaan. Duba maallaqni attamame kun gudduu haa beekadhu bakka dhaqu qaba. Uummanni amma haraaraatti ta'e jechuun. Hamma ajaja birgeediidhaatiif jinniidhaatiif lolli Tigraay kun yoo dhaabbate. Haa beetee damooza gad deebi'a jechuun. Damoozii wataaddaraa meeqa? بالله عليكم, damoozii wataaddaraa 2000 faa, 3500 kiraatti kafalamu qoonqotti nyaataa jechuun. Kanaafuu kan warshaan biyya teenya jirtu industiriin biraan jiru habar waraanni dalaga jira jechuudha. Ilmi namaa ilma namaa kanatti geessanii fixuun tuni dalagaa koloneerotaatii fi jeneraalootaa fi matwaalaqootaati jechuudha. Ihaanni imma riskiin isaa tana gubbaa jirti jechuudha. Naggaadee sanduuqa reefaati jechuudha. Warri wanniidhaa kunis warri lolaa. Kaabinee fi kaadireen tunis ni feeti lola. Wanni isiin feetuufi isiin tun beeytee bikka birarraa saammatti namni waan adda addaati. Sanduuqni reefaa ka warra waraanaa raashina kana, qaama waan achitti ol fe'amu, qawwee bitamtu, jinni kana kana jechuudha. Warri immoo kaabinee fi kaadireen baajatuma beeytee bishaanii fi karaa fi iskuulaa fi hospitaalaa fi kana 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 saammatanii jechuudha. Bara waa dubbii ajaa'ibaati ta Oromiyaadha. Dawaa kana beektee biliyoona meeqa baajanii ni bahanii dhufa. Akkasitti nama wadda hiratanii jechuudha. Faarmaasiin akka jiru guututti bar dawaa uummataa gurguraa jechuudha. Asiin maqaa beektee uummata Oromootiin ni baha. Hospitaalli hundi dawaan qabu sinjaa hospitaalli faarmaasii beektee bitattaa jechuudha. Woo faarmaasii kamtiitu maallaqa qabaa biyyaalarraa dawaa naqataa jira. Oromiyaa keessa faarmaasii jirtu guutuun hospitaala Oromiyaa keessa saamtee gurgurtii jechuudha. Wayin dogoggoree jiran. Amma haa Abiyyuun ilaa yoomiin beektee an waraqaa tana hattamaadha. Bar maallaqni kutee bar maallaqni gaafa inni dhufe. Beektee gaafa jijjiiramni jalqabu sani qarshii 18 moo 18 moo meeqansa. Bara amma akka baankittuu 50 fi waa seene jechuudha. Amma yoo rabbiin fedhe amata haaree kana waggaa seennee izitti 60 70 seenaa jechuudha. Hay hoggaa hoteela meeqaan maallaqa dheeyxee beekadhu, wanni tun ikonomii ta'anii sossoosaa jechuudha. Akka Biraanuu Naggaa jiru sanii miti. No, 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 no. Sodaan keenya guddaan maallaqa si harka bushaawaa akkam gootaa jechuudha. Maallaqni bushaawaa ihaadee hoggaa waa bituu dide akkam godha. Walii maal faayidaa qabaa jechuudha. Ati amma miiliyoonaraaf teessa. Miiliyoonii faayidaa dhabee. Ati amma miiliyoona qabdaa, miiliyoonara boonuu turte jechuudha. Miiliyoonota kanaatu gaddeebi'ee 500,000 sirraa gaddeebi'a jechuudha. Xiqqoo turteeti kuma beetee 200 sirraa deebi'a, 100,000 sirraa deebi'a. Hulii Oromoon miila lamaan deemtu miiliyoonara taati jechuudha. Egaa ati biiliyoonara fin jette malee. Eebargaa mootummaan tokko waggaa gala kaate Zimbaabuween akkas godhee jechuudha. Zimbaabuwee kintaalaatti waraqaa attamamtee tana guurtee geessitee Kiiloodhaa sirraa fudhataa jechuudha abbaan dukkaanaa. Put here. How many kilo is it? Oh, is it 10 kilo? Or how many bread do you want? Two. Kintaala beetee maallaqa kiiloo 10, kiiloo 20 miizaannateeti furnoo habbaa lama sii kanna. Inumaa rakkoon guddoonu furnoo daabboo teetirra maallaqa daabboon itti bittuutu beetee ififuu hammaa lafa dhaa jechuudha. Walii gala akkam. Zimbaabbeen akkas taatee turte jechuudha. So biitii teenyaas gamasoo deemaa jirti. Ziyaad Barreetis tanuma dalagee bara. Ziyaad Barreetis tanuma dalagee. Har'a beetee naannoo Somaaliyaa yoo dheeyxanii ilaaltan, shaayiin 2000 jechuudha, kubbaayaan takka 2000. Walii gala bakka. Kubbaayyaan takka shaayiin 2000 jechuudha. Barkaleessa akkuma keenyatti saantimaan fayyadamaa turani. Malee maallaqni akkanumatti hin kufu. Hoggaa lola keessa biitii seentee warri aangoo gubbaa jiru kun ifumaaf ibsa ifaata jechuudha, hiishuma isaa hata. Maallaquma isarratti hoggaa maallaqa kana kijibaa hattamaa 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 dhufe, addunyaan ittuma dhaqqabdi jechuudha. Hoggaa addunyaatti dhaqqabde, doolaaruma isaa gatii ol kaafatanni. Ee kabar, maaliif akkas goota siin jechuu hin danda'u. Maaliif maallaqa kana hattamtee fidde siin hin jiru? No, no, no. Why do you print money? Money printing is not good for the economy. No, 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 no. Rakkaan. Laaleetu hoggaa dhagee. All right, $1 is 100 birr. Dhumte adeero, 100 sii geessa. Ati malee ni hattamtaa, 200 sii geessa. Ni hattamtaa, 300 sii geessa. Amma gaa siyaasaan teenya nama fixuu bira kutteeti. Amma haa maallaqa nu harkaa fixu jirti jechuudha. Qabeenya abbaa qabeenyaa kajaan. Yaa if dhaqqaba. If dhaqqaba, maallaqni Itoophiyaa olii beekadhu, rakkoo namni aqlii qabdu beetee wahumaan bitadhu. Yaa akhi, wanni qaalii jaan jirtu, boru boru maallaqni kee kun si harkatti ashara ta'uu ta'a. Dhiiroo, nu hubattamoo kami? So maaliif kana hunda haasa'u jirra? Haga inni amata 4 beetee asii Oromoo fixuu fi bal lolli Oromiyaa keessa baname kuni industirii Abiyyi qofaa miti jechuudha. No, akkas qofatti hin ilaalina. Abiyyiinis dantaa isaa gaggeeffachuu jira. Aangoo isaarra turuudhaaf waan isa dura dhaabbattee ni dhu'a. Wanni isa dura dhaabbatte tuni, fakkiidhaaf, Oromiyaa uummata guutuu keessaahu namni isa dura dhaabbate kan dhaabbate irra itti idaatanii jechuudha. Amma fakkiidhaaf, Abiyyi dura namni 10 yoo dhaabbate, namni jaha kan beektee warra sanduuqa gurguruutu itti idee jechuudha. Exaggerate godhaniif. Walii galamu akkam? Akkasi gaabiyyiin nam 10 na ta'anii na fixuuf deemanii huu jee itti raabsaa jechuudha. Ammoo realitytti namni rakkoon Oromiyaadhaa ta mootummaa jirtu odoo dallaalii jidduu bahe irra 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 isallee Oromollee baraartee jechuudha. Irra guddaa dhumaatii teenyaaf wanni mara Wallagga keessatti argaa jiru naggaadee hedduu seenee jechuudha. Naggaadee hedduu seene. Kanaafuu namuu daldala jiranii, daldala ajaa'ibaa jiranii, wanni tun akka qabbanootu fedhan daranuutu haraaraatti taatee maallaqa kana mi'eeffatanii bara ammoo almost baajanni security mee amma kana fudhadha, amma waan biyyarraa dhageessanii almost waan godinoota Oromoodhaa 396 ol, 396 baajata nageenya eeguudhaaf irra baasaniitu, Wallaggaa takkitti irra baasaniitu irra guddaa. Isanii gala amma. Warra sanduuqa reefaa gurguruu si jee bara OPDOn. Wannummaan Abiyyi hojii jirtu. Lolaa fi dhumaatii kana keessatti maaliif guyyaa magaalaa maaliif dhawaa jechuudha? Bar droneii sanii hoggaa baajanni bahee fi ka'ee dhuftu targeta qabaa bara, targeta militarydha. Ammoo haa warri sanduuqa reefaa dha ijaan bikka wanni dhaasan bikka uummataa. Waan fi fadhan dalagu jira. Lolumaa biyyi kana keessatti lolli addaa kan naggaadootaan gaggeeffamuu jira, gurra isan calawu. Bilaash haasawaan jirru sirriitti yoo gaffageessitanii halaaltan taate, loluma Oromootti Oromiyaa gaggee ka Tigraay sanis akkasi. Ka Tigraay san keessaas. Amma gaafa naannoo Amaaraarraa laga Takkazeedhaatiin deeman, namni isaan dura deemu makalaakaa, makalaakaa duuba Liyyu Haayilii, Liyyu Haayilii duuba milishaa, milishaa duuba eenyu jedhi beektani? Faannoo. Faannoon maal gooti? Mee rabbii isa dhume sodaadha. Wannummaan tasaabii jaan, tireentaa jaan, ayisuuzuu jaan, efesaarii fi Obaamaa ayisuuzuu fi taammaa waan jedhan hin beeku. Tun hundi qullaa deemtee jechuun dhibba meeqan akkanatti kombooyin. Magaalaa takka hoggaa makalaakaan cabsee wanni je faannoo seentee saamti. Magaalaa tanarraa makiinaa waan qaban hunda saammatanii galchan. Shufeera fa'aa jira ammas shufeera tirfii. Ni beektani. Amma Isuuzuma kana keessa shufeera habbaa lamaa fi habbaa sadii gama duubaatis shufeeraa jira jechuudha. Ha shufeerri kun makiina galcha. Hara Gondaritti. Kaan qabeenya galcha. Abbootiin abbootii naggaadeen gurguddoon beekamtee ni ergatti jechuudha faannoo kana maallaqa itti kennitee fi naasaamaa jetteeni ka makiinaa tasaabii 10 ergatuu fi ka tasaabii 30 ergatuu fi amma gaa kana hundaatu ragaadhaan beektee Abiyyi bira dhufee Abiyyiin dalagaan isaa bassaasaa beekadha. Abaloo battamu akkam? Basaasa inni dalagaa isaa. Warra saamu kana hundaa'u galmeeffatee jira jechuudha. Amma ka keessaa abbaa barbaadu ittiin dhoowwu deemaa jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo Qimaantii qawwee 1100 fi adoo 1340 akkana beektee gandarraa seenanii hiikan. Amma gaa abbaa qabeenyaa sponsor godhaa beekadhu ka sanduuqa reefaa gurgursan. Qimaantuma nagaan teessu shaffattee lola gaggeessu jirti jedhanii faannootti erganii uummata miskiinaa ganda irra gubanii saamuudhaaf beekadhu. Piroojeektii biiznasaati. Wanni hundinuu ta siyaasaa qabsoo Oromootii fi takkaa qabsoo Qimaantii fi takkaa qabsoo uummata Tigraayii fi Abiyyii qofa irratti hidhaatii miti jechuudha. Tun akkuma of dandeessetti odoo jirtu jidduu tanatti ammoo warra daldaluutu jiraadha. Qawwee 1340 ganduma nagaa ka Qimaantii seenanii gubanii kaanii beektee ijoollee duchisiisanii ijoolleenis maal taane jedhanii qawwee fudhattee gaara gadhayxee dirqitti Qimaantii lola naqan. Dirqitti. Uummatuma nagaan taa'u jiru. Dirqitti. Gondar keessatti qabalee habbaa sadii moo afur Amaaraa sirraatti ol babbaasanii mana irra gubanii Gondar towarra jedhaniin Abiyyiidhaan. ይኸው ተከበናል ተከበናል። ቅማንቶች አሸባሪ ወያኔ በዛ በኩል መጥቶ ከበቅማንት ይኸው ጎንደር baajanni beef makalaakaan koba nyaataa kaan koba nyaataa kaan koba nyaataa ka irraa maayyiidhaati isanii mamma itti gaafatamaa nageenyaa haa beetee naannoo Walqaayitii kana dhaqee qawwee 1340 uummata irraa dirqiidhaan qawwee heeraa fi seeraa mootummaa irraa bitatanii qaban irraa hiikee wayi galchee wani nama garaa nama gubu tanaa jechuudha gurgurate. Asitti bitee asitti fuudheeti Gondar fidee wanni Jawar amma Gondar keessa amma hojii dhiisan hin beeku malee magaalaa guddoo meeshaa makiinaa feetee dhuftee irraa bitattu. Makiinaa beektee Humaraa Walqaayit irraa saamamtee, ta Qimaanti irraa saamamtee, ta Walloo Teenya irraa saamamtee, ta Tigraay irraa saamamtee Baardaarii fi wanni itti chabachabdaa jechuudha. Piikaappii, maarree, wannummaa achirraa saamamte hundinuu irraa bitattee asitti ammoo dallaalli dhaqeetu hoggusoo boollootti sii baasaa jechuudha. Amma gaa daldala kana hundaa'uu gabaasaan galtee fi jechuudha Shaarukaan qalbitu jira. Walii gallaayyuu. Ibra kaa namichi bari rafu akkaataan inni itti operate godhu kana Oromoodhaafis hin galle, Amaaraafis hin galle. Odoo hattuu siitti daabara. Oggaa waa hatuu barbaadde. Waalata isaa sii darbaa ati numa fuutanii waraabbachuu jira beekadhu. 100 sii darbaa, 1000 sii darbaa si mi'eessaa jechuudha. Si ergataa sitti hin dubbatu. Hoggaa haajaa isaa fixatee qarreerra si geeffate booda qacamsi godhaadha. Amma gaa warra akkasii qaqqabuu deemuu jira jechuudha warra akka sangaa masqalatti lola kana keessa gabbate. Ka Amaaraa ka Oromoodhaa. Nu hubataa jirtu jedhan. Dhiiroo dubbittuu isanii galti. Dubbiin jajjabduu fi isanii jee. Amma gaafa Amaarri beekti maali wayyaaneen naannoo Amaaraa seente. Dawaa hospitaala keessa jiru hunda baasanii warra chabachabee jira jechuudha. Wayyaaneen guuratee jaaniin. Tapha tokko chifte keessa piikaappii 12 moo 15 Pickup beektee, pickup makiinaatii fi maal jettanii, V8 fi kana kana ta'u, atuma V8 kee gurguraa bara. V8 kee Faannoo kannitee, Faannoon gusma oofee Finfinnee geessee cap si godha. Maal jettee gabaaftaa? የተቃጠሉ ንብረቶች 15 ፒካፕ፣ 20 V8፣ ሁለት ተሳቢ konkolaataa mootummaa naannoo Amaaraatti fayyadamtu guututti Wayyaaneetu hatee fi gubeetti gabaasaan galte. Amma wanni san hundinuu eessa dhuftee gurguramte? Kaan Dabuub keessatti, kaan Oromiyaa keessa, kaan Finfinnee keessatti gurguramte. Wannummaan bargaa pooppoo hunda gurgurama jaan beektee, tawan irraa guuran beektee, wanni saqaccaadha. Pooppoo faa waan biraa dhiisi jechuudha. Pooppoo taraa faa jira, boombi taraa, pooppoo taraa, disti taraa akkasi qabanii jechuudha. Meeshaa amma Tigraay irraa saaman Gondar keessatti bakka adda addaa jira. እንዲህ እስቲ ገበያ ሄደን ገበያ ሄደሽ ከፖፖ ተራ አንድ ፖፖና አንድ ድስት ሁለት ማንኪያና ቢላዋ ይዘሽልኝ ነይ። Galcha akkasii walii kennatanii jechuudha. Akka warri baadiyyaa keenyaa akkasii kaa poppoo fi distii fi maarree maankaa shukka walii qabdee galchita. Boruu ሰማስ እስቲ መከርተፊያ የላቸውም እንዲህ እስቲ ከአዲግራት የመጣ መከርተፊያ ደህናውን እንግዲህ ስጋ የሚቆረጥበት የለ፣ እሱን ይዘሽልኝ ነይ። Akkasii makartafa Wayyaaneedhaatis beektee chabachabamaa jira Gondar keessatti. Maal jechuu jira? Lolli kun oduma beektee political dimensionii qabu, economical dimensionii ni qaba. Corruption dimension beektee, malaammaltummallee keessa jira. Lolli Oromiyaa keessa gaggeeffamaa jiru oduma bifa siyaasaatis qabu, bifa ammoo malaammaltummaatis ni qaba jechuudha. Dhumiinsa uummata Oromoodhaatii fi inumaatu irra guddaa mootummaan ifiifuu hatamaa jirtidha. Qaama kiyya kayyattuun kanaan. Tarakkoo babal'iftee uummataa fi mootummaa ibidda jidduu shiduu jirtu warra sanduuqa reefaa gurguru kanaa jechuudha. Boonii yeroo hagamta kana hubattan? Nu hordofaa jirtanii? Hayyee, amma Shaarukaan duba jara kana amma beektee niin qabaa jechuu jira. Meema footoo sanii naa deebi. Adeeroo haa jarii gaggabbate kam gootaa jechuudha. Shaarukaan is too late. Gaafii guddoon jirtu amma mootummaa Itoophiyaatiif akka shabboo miidhaa qabnu. Mootummaa ta'e keessa haatu moo kan hatin wanni newsii ta'uu danda'u beektee, mootummaa biyya keessa abaluu fi abaluu warra waan hatiniitu newsii ta'uu danda'a malee, abaluu fi abaluu waa hate akka biyya guutuu hate akkam gootaa jechuudha yamma. Nama beektee mana ofirra diigee taataa jechuudha. Yoogaa dhimma siyaasaatiif abbaa feete keessaa dhawachuu barbaadde malee, yoo hattuma tanaa'u hattuu ati feetuu fi hattuu ati jibbitutti adda baaftee, hattuu jibbitu san beetee karaatti heeratti godhattee dha'uu barbaadde malee, biyya keessaan hattuu balleessaan gaafii jirtu namni hin hatne si bira ni jira. Dhiiroon hubattanii ehaa namnummaan hin hanne ha PP keessa jiru hamiidha gaafiin teenya guddoon akka shabboo miidhatti isaa qabnu. Akkasiinuu hattuun ati jibbitu tunis walitti hidhaadhaa jechuudha. Fakkiin isanii kana. Makiinaan deemu jirtaa, tirfiin ati fe'attee illee jirtu jechuudha. Boolloon tee nagayaa, wanni hundinuu sirri beektee si qaba, karaarra si dhaaba jechuudha guyyaa aladaatiin. Tiraafikni afaanii baafatee si himaa bara. Quubii qabnaa siin jaa, yeequu baamtaa siin jaa, waa balleessiteeti miti bara. Ifirraa hannitaaf makiinaa 100 irraa coreeti ajajaa isaatiif erga. Ajajaan isaatiis makiinaa 100n fudhate san keessaa 50 hambifateeti 50 kaaniif erga. 50n kaan fudhates 25 hambifatee 25 kaaniif erga. Akkasitti ilaa hanqa caffee keessa jirutti mataa beetee ajajaa daandiiwwan Oromiyaatti akkasitti beetee Oromiyaa hunda keessaa maallaqni walitti coramee dhaqaa jechuudha. Namicha Harargee Bahaa bulchuu ture, amma maqaa isaa sana dubbachuuf gaarii miti. Re'eenuu kophaatti dhuftiif jechuudha. Aanaa 26 moo 27 Harargeen Bahaa. Torbaanitti namuu re'ee lama lama moo sadi sadi keessaa re'ee jimaa Aannan, dhadhaa faraqatti geessan maallaqa ammas. Torbaanitti aanaan jiru hundinuu 100,000 ergu, 50,000 ergu, akkasitti duba gaa baajeta aanaa kan akka gaariin nyaattaa jechuudha. Duuba adeeroo hattuu akkana wal jaartee beektee qibibbilooshiidhaan biyya saamaa baate, akkam gooteeti har'aati beektee musinnaa godhuu deemtaa? Mo'atiis hattuu hattuu beektee radiyallahu anhu jechuun qabdaa jechuudha ta'eef jaalattu. Taasaabaadha. Taasaabaa biyyiidhaa sana hafteeti taan dhukkee irraa haasuu deemta. It's very interesting jechuudha. Mee arkuuf teenya waan beektee gaa Shaarukaan warra musinnaa jiru kana godhuu ta'u waliinuu arkuuf teenya, nu waliin tura. Mee oduulee takka takka ta beektee waan kanarraa dubbattu isan garsiisa. Already nam 7 filateeti, nama beektee, I don't know, Salamoon Maarree jaanitu itti gaafatama nam 7. Ammoo kana keessatti namoota gurguddaas dha'uuf deema biyyiin. Namoota gurguddaa. Lolli kaabaa kun yoo xiqqaate warra gagabbate kana ofirraa yaasuu barbaada manni. Because karoorri isaa bara amata 30 bulchuudha. Amata 30 bulchuudhaaf warra amata 27, amata 31 saame kana hundaa'u, beektee amrii isaan goone, ka mataa ol qabe, ka boonu kana hundaa'u daakee tujjaaraas haaree uumuu deema. Amma musinnaan amma dallaalotaas beektee fi aangawoota mootummaatii fi akkanumatti illee abbootii qabeenyaa gurguddaas daakuuf deema waliin. Almost akka beektee የከተማ maal jedhanii መሬት ላራሹ fi የከተማ ትርፍ ቦታ አዋጅ maarree kajaani jira, labsii beektee kotte duudaa gootee goommaa isaa tanaffisiftee lafa teessifte. Abbootiin qabeenyaa kottee wanni dargiin godhe maali? Heera kanatti baaseeti manaas irraa saamee aqorqaajiidha adaariidha jee dachii sarkaa fuudhee akka amaarri kun deebi'eef jaaree isarraa aangoon fudhanne godheedha. Kanaafuu amma elementiin dargiidhaa taabiyyi jiru bira jirtu, lolli kun yoo dhaabbate akka aangoo sirraa fudhanne miskiineesiidha. Aqorqaajii si bira jirtu tana, warra amata afran raahaa godhe kana, warra ama 27 waa walitti qabate kana miskiineesiiti. Amma dargiin bari warra teknokraatota duraanii sana akkasitti miskiineesee daaraa godhee illitii sani deebi'ee kaadiree leenjisuu jalqabe. Maal jaanii saboo የካቲት 66 የፖለቲካ ትምህርት ቤት jaani jira jechuudha. የካቲት 66 sanitti dabballoota leenjisee biyya dabbalummaan bulchaa bahedha. Biitii ilaalaa bara dabbalummaan bulti malee teknokraata dhugaatiin bulaa jirtu. Boona hubattani jedhan. Kanaafuu gaa lolli Abiyyiin godhuu deemu kuni akka lamatti ilaaluu dandeenya jechuudha. Dhugaan jirtu inni fiifuu zaalima. Tu shakkiin qabdudha. Nu miidhaa ture. Nu ajjeesaa jira. Nu hidhaa jira. Ammoo kana cinattis warra waan kanarraa fayyadamaa ture jira. Tanatti naayidaa. Isan hundi ni beektan akka beektee mootummaa sirni kun nu ajjeesaa jiru. Ammoo wanni isan hin beekne, wanni hundinuu immoo Abiyyiin ajajamtuu miti, akkasi beekaa. Wanni garii irra guddaa Wallagga keessatti itti dhumaa jirru dantaa namoota dhuunfaadhaa bikkaan gahachuudhaaf taabiitis of dandeessee odoo jirtu, san keessatti ammoo warra baajata ittiin saammatee jira. Aanaa keessa, godinaa keessa lolli kun akka dheeratu barbaadu. Aboo waboo kijibaa hunda tolfatanii isanii jeeban. Maaliif waraanni keenya waan naamusaan loluuf kan naamusa hin qabne illee tolfatanii jiran. Raashina hunda ergaa fi barachitti. Raashina hunda gaaratti ergee fi qawwee ergee fi rifeensa hunda bitee Finfinnee konteenaraan biyya alaarraa jechuudha. So Itoophiyaa keessatti duratti industry zone qabna moo akkam? Bakka industry zone jaaniiti amma Direedhaa industry zone jira, Adaamaa jira, Hawaasaa jira, Kombolchanii jira, atiin Baardaar jira fakkaata. Amma war zone jira jechuudha. Industiriin industirii wariidhaati. Kun hoggaa biyya gurguddatte keessattis bifa abshaalaatiin numa jira jechuudha. Peentaagoon isa duuba gaa warshaa taankii Abrahaam, warshaa beektee xayyaaraa, warshaa maarreedhaa, warshaa rasaasaa, warshaa dawaadhaa, kun hundinuu ikoonomiin boom godhaa bara Ameerikaa keessatti lola keessatti warra beektee gaa naggada beektee lolaa kanaan guddatu jira jechuudha. Lola addunyaa lammaffaarratti Ingiliz waan beektee addunyaa raasaamte hunda achirra dhadhawattee jechuudha. Winston Churchill sababa isatti gaafa sana, amma guyyaa biraa documentary yoo isa garsiise irra bareeddu. Warshummaan banamtee namnummaan dalagummaanu dalagaa beetee lolaati jechuudha. Beetee jaarsi takka madfii tolcha, jaartiin ammoo qalahaa madfiidhaa tolchiti jechuudha. Akkuma jirtu biitti guutuun warshaa industirii war kanaa, machinery kanaa dalaganii jechuudha. Gaafa lolli addunyaa kun dhume, dafanii maal godhan? Winston Churchill kan lola addunyaa lammaffaa buufatee, uummanni Ingiliz smartiidha. Wakun qaallichi wal beektee warra sanduuqa reefaa kanaa wajjin walitti jabaadha. Ifirraa gaggeessuun nama biyya jaaru, nama industirii ijaaruu barbaannaadha. Nama warshaa xiyyiitii ijaaruu miti. Winston Churchill lola moohateeti beektee siyaasaa poolitikaa nageenyaa keessa moohame. Walwanni mokkam meera deebi'aa documentary Winston Churchill laala. Winston Churchill odoo lolli itti fufee hin bu'u. Amata electionaa san otoo lolli itti fufee hin bu'u. Maaliif bu'e? Uummanni fadhu hamma bas dasidha. Hoggaan nagayeettu shift godha, wanni maal jetteen, paradigm shift godhani, gara qiblaa garagalchanii jechuudha uummanni. Uummanni sammuun isaa lolarratti hidhame kun ni hifata. Hoggaa carraa harkatee nagee harke garagala. Sogaa hogganaas kan waraanaan walitti associate hin ta'in barbaadan. Abiyyiin sodaan isaa amma wanni dafee nagee nagee zammaruu jiruuf maaliif? Beektee uummanni nagee barbaadu kun boru na tofaadha. Boru beektee heeraaf na dhiyeeffataadha. So takkaa lola dheereffachuun qaba, takka ammoo lola kana dura dafee bahee namoota beektee lola kana keessa waa balleessan jee ifirraa hidhuu fidaa ifirraa baasuun qabaadha. Waa lama, tapha haaree lama Abiyyiin fidate. Tokko xoor firdi beetii banate. Akkana jechuun maali? Dhaddacha beektee waraanaa. Waraanni kan seera biyyi Itoophiyaadhaa seeratti mana murtiidhaa jira jechuudha. Amma manni murtiidhaan jiru. Manni murtii kunis ni jira. Kan militarydhaa uummatan. የጦር ፍርድ ቤት. Amma waan beektee addunyaa tana ofirraa fi biyya keessa ofirraa sossobu. Amma Wallaggaa akkana fixan kana maal godha? Nama fidaa godhuu barbaadu san guuree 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 guureeti kaan maqaa mussinnaadhaatiin firdi beetii civil geessee hidhatti darba. Nama isaaf maramuu didee, nama beetee firaa jijjiiruu fadhu ofirraa sodaate, nama beetee libaanata darbanii ilaalanii fi ይሄ ነገ ችግር ያመጣብልሃል። Jaalii warri beetee waa laalu sitti himan haragaatti qabuu fi beetee warri waa himtu itti himes guruuf ta'a. Amma hogganoota waraanaatis firdi beetii dhaabeef jira. Fi ajajee si ajjeesisee genocide Oromiyaa keessatti hojjetameef yoo haalli anjaa'eef deebi'eeti amma gaanii siidhaan si garsiisa. Koloneer Mardaasaa Qindeessaadha. Ajajaa kifla xoorii 11ffaadha. Naannawa Gimbii keessatti lola godhame irratti saamichaa fi gudeedda irratti waraana bobbaasuudhaan miidhaa uummata Wallagga irra geessiseef himanni kun itti banamee jira. Ragaa wajjin waan mirkaneeffannee jirtuuf Mardaasaa maarree maarreedhaa waggaa 25 fayyadamu. Sogaa ganaa diraamaa ajaa'ibaa harkutee isanidha. Warra isan qalees kunoo hidhee isan jechuuf ta'a tokko tokkotti. Wayyaaneefis akkasi qopheessu jira. Naannoo Amaaraatiifis naannoo Anfariifis soo isaa mi jechuun inni badiin qabu gaa beektee warra kaan ol guuruuf ta'a. Already paarlaamaa irratti haasawee waan kana beektee raggaasifachuuf ta'a, takkaa raggaasisanii jiran. Asiin gad deebi'ee ammas kaabinee fi kaadiree si cinqite tanaas beektee ajaja qonnaatiif maarree xaa'oo maarree maarree godhee maarree godhee nama garaa beektee uummata kana ifirraa daf godhaa jechuudha. Hoggaa warri aana irratti si gube hundinuu hidha guurame. Aboo aboo, lakkaabbichuu bi lakka hattuun tanaan nu daran lolo kanaa fi lakkaabbichuun ilaa ammaa tuuse malee gurbaa kana Rabbi umrii haa dheeressu haaretti kaawwallee jaallasaa irra keessa jechuudha. Dooktara Jaalalaa Abiyyi Ahmadii faddi isheen gabbee haaretti mazuumaa jalaa qabdaniiti itti seentanii jechuudha. Wanti tabba siyaasaati isin. Ammoo guuranii naggaadeen tunurraa hidhamuun nutis keessatti faayidumaa jechuudha. Akka nama huccuu miicee huccuu miicuu keessatti harki isaa qulqullaa jechuudha. Yoo inni Oromiyaa miicee Miicamuu san keessatti gaa waan beetee sadarkaa gadii kanatti gara waraanaatis saba kanarra genocide gaggeessitee, gara siyaasaatiinis saamisa gaggeessitee, Abiyyi dantuu isaatii fi walitti qabee nu hidhe. Nuti kun dogoggoraa hin jennuun jechuudha, fayyaa dahii malee. Bookana bookanaa miti. Haa hidhu kaaboo taraa tanaa beetee warra beetee amata 4 beetee nutti hanjamaa godhaa bahe dhukkee irraa haa kaasu. Bakka beetee haa ijoollee qeeroo fi qarree geessan san isaan haa geessu jechuudha. Waan nama ajaa'ibsu keessaa listii nama 900,000dhaatu, almost leadershipiin nama 900,000. Nama 900,000tu seenee jechuudha data keessa. Nama 900,000 kana keessa akkasitti gaa adda baasanii jechuudha, warra jannataatiif warra azaabaa adda baasanii. Amma gaafa yoo lolli kaabaa qabbanaa'ee beektee, silaa lolli Itoophiyaan qabbanaa'u, sila haalli tolee fi diraamaan inni qopheeffate qeeroo fi qarree gadhiiseeti, warra beektee qeeroo fi qarree akka maletti hidhee jee isaan achi galchuu deemamma. Warra beektee PP keessaa PP nama 100,000n hidhuu ni barbaada jechuudha. Maaliif? Waan ifirraa sodaatu tana guutuu hidhatti galche. Akka dargiin beektee ruling classii dudduqeedhaa ilmaan abbaa lafaatiif abbaa lafaa akkasii gommaas tanaffase, dachii sarkaa butee, nibrata isaaniitis warasee, ajjeesee, hidhee, baareessee, miskiineessee bara. Ijoolleen abbaa lafaa miskiinooti. Boolii gallamu akkam. Kanaafuu abbootii aangoodhaatii fi warra sanduuqa reefaa gurguru kalolaa kanaas maybe Shaarukaan beektee daf godhuun isaanii malaa, because jarri kun bara maallaqaan bira kutu jiranii jechuudha. Amma akkaawuntii Abiyyi ilaaltee fi akkaawuntii Shimallisii ilaaltee, ta Shimallisii irra hedduudha jechuudha. Walii galama akkami. Namni yoo maallaqa asii caale haa namaas bitachuu danda'an olii. Shaarukaan sodaateetii miti jechuudha. Bikkitti waa saama gurguddoon Oromiyaadha jechuudha. Yoo pirezidaantiin kililiidha xaqilaa ministeerii ol. Taayyeen ni aaree bara. Maaliif? Wanni amma aara qabu inni ministeera federaalaa ta'urraa inni silaa kaabinuma beektee Oromiyaa ta'e irra fadhaa jechuudha. Maaliif? Ministeera nageenyaa taatee wanni harka keessa bu'aan jiru jechuudha. Yoo Oromiyaa taatee Oromiyaadhaa adeero kaantiibaa tokko ha magaalaa Adaamaa yoo taatee irra wayyaa ministeera beektee ministeera wanniidhaa ta'urra, ministeera federaalaa ta'urra bikka irrattidha. Dhiiroo, wanni amma sanii hamaa jiru tuni akka hubattan abdii guddaan qaba. Mee oduulee tanaaf ragaalee takkaa fi lama sadii san dhageessineeti qabxii itti aantutti dabarraa. Nu waliin tura, Shabboo Miidiyaadha. Itti dhiyaadha. መድረሱንም ጠቁመዋል። ባለፈው ሳምንት ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ በፓርላማ ከህዝብ እንደራሴ ምክር ቤት አባላት ጋር በነበራቸው ቆይታ ካነሷቸው ጉዳዮች ውስጥ ሙስና ዋነኛው ነው። ይህንን ለሀገር እድገት ጠሪ የሆነ አካሄድ ለማስተካከል ጠቅላዩ ቆፍጠን ያለ እርምጃ ለመውሰድ ኮሚቴ ጭምር አዋቅረዋል። የኢትዮጵያ ከሰሜኑ ጦርነት ያልተናነሰ ሌላ ጦርነት ገጥሟታል ቢባል ማጋነን አይሆንም። ይህንንም በመረዳት ነው መንግስት ለጉዳዩ ትኩረት በመስጠት እየተንቀሳቀሰ የሚገኘው። Bikka tana jala harriiqa. Lolli Abiyyiin amma banuu deemu lola kaabaatii gadii mitiidha. Dubbiin teessanii gara nama 900,000 jechuun nama laafaa miti. ከሰሜኑ ጦርነት ያልተናነሰ አብይ አህመድ በሙስና ላይ ለመክፈት ፈልጓል። ሄዳ beetee gita bitaa amma gajii madabii kana dhoofu fedha. Gajii madabii beetee sirna wayyaanee keessatti uumamte tana, gita bittuu, daldaltuu, sanduuqa reefaa gurgurtu tana, ta waraanaatiif ta siyaasaatiif dha'uuf deemu. Waliin dha'uu deema ammaas abbootii qabeenyaatis. Rabbi sanaa baasa. Abbootiin qabeenyaa yoo dandeessatee yeroo sharafadhu baafadhu. Yoo beetee ministeera naggadni Itoophiyaa hundinuu waliidhaan walitti hidhaadha. Yoo beetee kaabineef kaadireetti nagganni kee hidhaa taate, adeeroo dafiitii beetee boofni abbaa if mara jee karaa Dubaay odoo beetee dubbii si bira hin geenye jechuudha. Nama 900,000 jechuun nama laafaa miti. ከሰሜኑ ጦርነት ያልተናነሰ jechuun lola laafaa miti, tapha laafaa miti as deemu jiru. Mee xiqqeeshoof booda deebisiif haa dhagaane malee. መድረሱንም ጠቁመዋል። ባለፈው ሳምንት ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ በፓርላማ ከህዝብ እንደራሴ ምክር ቤት አባላት ጋር በነበራቸው ቆይታ ካነሷቸው ጉዳዮች ውስጥ ሙስና ዋነኛው ነው። ይህንን ለሀገር እድገት ጠሪ የሆነ አካሄድ ለማስተካከል ጠቅላዩ ቆፍጠን ያለ እርምጃ ለመውሰድ ኮሚቴ ጭምር አዋቅረዋል። ኢትዮጵያ ከሰሜኑ ጦርነት ያልተናነሰ ሌላ ጦርነት ገጥሟታል ቢባል ማጋነን አይሆንም። ይህንንም በመረዳት ነው መንግስት ለጉዳዩ ትኩረት በመስጠት እየተንቀሳቀሰ የሚገኘው። ከዚህ አንጻር ጠቅላይ ሚኒስትሩ ሌላውንና አደገኛውን ጦርነት አስጀምረውታል ማለት ይቻላል። ከህወሓት ጋር ሲደረግ የነበረውን ጦርነት ተገን አድርገው ከጀርባ ሌላ የጥቅም ጦርነት ሲያካሂዱ የነበሩ አካላት እነሱ ሳያውቁት በሚስጥር ጥብቅ የሆነ የደህንነት ምርመራ ሲደረግባቸው ቆይቷል። እናም እነዚህ የጦርነት ነጋዴዎች በቅርብ ጊዜ በቁጥጥር ስር ውለው ገቢ ሊደረጉ ይችላሉም እየተባለ ነው። ነገርየው ባለስልጣናትን ብቻ ሳይሆን የዚሁ የጥቅም ትስስር ኔትወርክ አባላትና የጥቅም ተጋሪ የሆኑ ባለሀብቶችን ጭምር የሚያካትትም ነው ተብሏል። የጉምሩክ፣ የመኪና ንግድ፣ የሲሚንቶና የብረት፣ የመሬት፣ የኢሚግሬሽን፣ የጥቁር ገበያ፣ የዶላር ግብይት ላይ የተሰማሩ አደገኛ የሙስና ቋቶች ተበጥረው እየተለዩ ነው። ጠቅላይ ሚኒስትሩ በእርግጥ የሚፈተኑበት ወቅት አሁን ነውም እየተባለ ነው። እርሳቸው ለጉዳዩ ይበልጥ ትኩረት መስጠት በጀመሩበት ባለፉት 2 ዓመት የፌዴራል የሥነ ምግባርና ጸረ ሙስና ኮሚሽንን ተጠሪነቱን ከሰላም ሚኒስቴር ወደ ጠቅላይ ሚኒስትር ጽሕፈት ቤት ከማዞር አንስቶ ሌሎች ሕጋዊና መዋቅራዊ ስራዎች ሲከናወኑ ቆይተዋል። እናም ጠቅላይ ሚኒስትሩ ከጸረ ሙስና ኮሚሽን ባለፈ በልዩ ሁኔታ ተጨማሪ ግብረ ኃይል በማቋቋም ነገሩን እየሄዱበት ነው። አሁን ምርመራው ተጀምሯል። ህዝቡም ከበቀል አስተሳሰብ ነፃ ሆነ እነዚህኑ ሙሰኞች ጠቁመን በሚል የመጠቆሚያ አድራሻ ተሰጥቶታል። ጠቅላዩ ያዋቀሩት ይኸው የጸረ ሙስና ብሔራዊ ኮሚቴ የብሔራዊ ደህንነት ዋና ዳይሬክተሩን አቶ ተመስገን ጥሩነህን በዋና አባልነት ያቀፈ መሆኑ በእርግጥ ሂደቱ በመረጃ አሰባሰብ ላይ ጠንከር ያለ አካሄድ እንደሚታከልበት የሚያሳይ ነው። የፍትህ ሚኒስትሩን ዶክተር ጌዲዮን ጢሞቴዎስን ማካተቱም እንደዚሁ ጉዳያቸው ወደ ህግ የሚያመራ ቱባ ሙሰኞች መኖራቸውን ግልጽ ማሳያ ነው እየተባለ ይገኛል። ባለፈው ሳምንት አጋማሽ ይኸው ከጠቅላይ ሚኒስትሩ ቢሮ የወጣው መግለጫ በዓለማችን የተጀመሩ ጦርነቶች እንዳይጠናቀቁ፣ ግጭቶች እንዳይበርዱ፣ ህዝቦች እርስ በርስ እንዲጋጩ ከሚያደርጓቸው ምክንያቶች አንዱ ሙሰኞች ከዚህ አይነት ቀውሶች ስለሚያተርፉ ነው በማለት ነገርየው ከኢትዮጵያ የትግራይ ጦርነትና በሀገሪቱ እንደ ሰደድ እሳት ከተቀጣጠለው ግጭት ጋር የተያያዘ መሆኑን በግልጽ አመላክቷል። Dhageessa mookam hayee qabxii biraatu eeggataa tana qabxii itti aanuu dabarse malee ammallee uumama mussinnaatti akka gaarii dhageeffadhaa. Koomishinii dhaabbatee jira. Namoota amma ajaa'ibuu teessan keessa mee namoota beetee ammaan dura isanii dabartu shaboo miidiyaan bilaash lafa haaleen dubban. Abbaa Duulaatu sodaadhuu isanii jedhe. Nama hedduudha qaallichi listii lafa kaayatee jira. Baalaan fi Fitaawuraarii fi Qenyaazmaachii akkuma beetee Aqorqaajii fi Adaharii dargiin beetee mataa keessa dhayetti, Abiyyiinis Aqorqaajii fi Adaharii amata 4 ama 27 Oromoo dhiiga xuuxaa baate wajji xuuxee kaama firaana xuuxuu deeman jeeti. Akkaawuntii isaa ilaalee, akkaawuntii isaanii ilaalee, waan akkaawuntii isarraa ol maallaqa baa hundaa'u mataa mataa dha'uu deemaa jira. Walumaa nama akkam haa, it's not fair. Tana nuti qalbii tujjaa bira dhaabbannaa jechuudha. Shaarukaan. Inni muummee biyyaa tahee ati kaabinee Oromiyaa taatee maallaqa Abiyyi Ahmad ol qabaachuun seeraa miti. Down down, hattuun akkanaa sirrii miti. At least kabajuma muummee keenyaatiifu maallaqa san beetee qiyaasa eeggachuu qaban. Yoo achi ol itti dhufe illee zakaa irraa baasanii, sadaqaa irraa baafatanii, nama biraatiif dabarsanii kennuu qaban malee haga beetee Abiyyi Ahmad bira maallaqni isaanii kutu walitti qabachuun kun dogoggora jechuudha. Dogoggora. Achii gaditti naamusa isaanii eeggachuu hin dandeenye. Kanaafuu namoota isaa ol suufa babbareedaa uffatanii, beetee isaa ol diddiimatanii, isa wajjin moodeela moodeelummaa mattalaa turan hundaa'u gaa amma aduun itti dhiite fakkaatti. Waan dabaa keessa obbo Taakkala Uummaatis, I don't know, oduun deemaa jirtu even Daanee Kibratuu qophaa'eefidha. Nama Abiyyiin ittiin haajamne hundaa'u gaggeessuuf deema. አብዮት ልጇን ትበላለች። PPn ልጇ ትበላለች amma sirriin. PPn ilmoo ofii nyaatteewu ilmoo ofii dhalteewu ni nyaatti jechuudha. Walii galama akkam lolaaf gaafa lola jiru sitti fayyadame, arra haa lolaaf ittiin haajamtu ifirraa si gaggeessaa jechuudha. Akka deebitee isa miine immoo gaffageessee qabrii teessii qotaadha. Itti dhiyaadha. የብልጽግና መንግስት ከፍተኛ ባለስልጣናት የሙስና ወንጀል ምርመራ እንዲካሄድባቸው ጥቆማ መቅረቡን የኢትዮ 360 ምንጮች ገለጹ። አቶ ታከለ ኡማ፣ አቶ አህመድ ሺዴና ዲያቆን ዳንኤል ክብረት ጥቆማ ከቀረቡባቸው ቁልፍ ባለስልጣናት መካከል ይገኙበታል። የብልጽግና መንግስት ከፍተኛ ባለስልጣናት የሙስና ወንጀል ምርመራ እንዲካሄድባቸው መረጃ መቅረቡን የኢትዮ 360 ምንጮች ገልጸዋል። የማዕድን ሚኒስትሩ አቶ ታከለ ኡማ፣ የገንዘብ ሚኒስትሩ አቶ አህመድ ሺዴና የጠቅላይ ሚኒስትሩ የማህበራዊ ጉዳዮች አማካሪ ዲያቆን ዳንኤል ክብረት የሙስና ወንጀል ምርመራ እንዲካሄድባቸው ጥቆማ መቅረቡ ነው የተገለጸው። የመጀመሪያው ምርመራ መረጃ የደረሰው ከማዕድን ሚኒስትሩ አቶ ታከለ ኡማ ጋር በተያያዘ ነው። የፌዴራል መንግስቱ የማዕድን ሚኒስትር የሚያስተዳድራቸው የነበሩ የታንታለም ማዕድን ምርቶች የአገሪቱ ህገ መንግስትና ሌሎች ህጎች በመጣስ ለኦሮሚያ ክልል በማስተላለፍ ስም በጥቅም ለተሳሰራቸው ቡድኖች share company በመክፈት መቀራመታቸውን የሚያመላክት ጥቆማ ቀርቦበታል ተብሏል። በሌላ በኩል አቶ ታከለ ኡማ ከጋምቤላ ወርቅ ማምረቻ ጋር በተያያዘ የፌዴራሉ ፍቃድ የሚያስፈልጋቸው የወርቅ ማውጣት ኢንቨስትመንቶች በግሉ ተናጥላዊ ትዕዛዝ ያለ ፍቃድ በጥቅም ለተሳሰራቸው ቡድኖች ወርቅ እንዲያወጡ መፍቀዱን መረጃዎች አመላክተዋል። ከዚህም በተጨማሪ አቶ ታከለ ኡማ የአዲስ አበባ ምድብ ከንቲባ በነበረ ሰዓት ከኮንዶሚኒየም ጋር በተያያዘ የተዘረፈውና የባከነው ወደ 61 ቢሊዮን ብር በቀጥታ የቅድሚያ ተጠያቂ የሚያደርገው ጥቆማ እንደቀረበበት ምንጮች አክለው ገልጸዋል። በሁለተኛ ደረጃ በገንዘብ ሚኒስትሩ አቶ አህመድ ሺዴ ላይ የቀረቡት የሙስና ማስረጃዎች ግለሰቡ በአጭር ጊዜ ምንጫቸው ካልታወቀም ያፈሯቸው ንብረቶችና ከቤተሰቦቻቸው ጋር የተያያዙ ናቸው። አቶ አህመድ ሺዴ በቅርቡ ጊዜ ምንጩ ካልታወቀ ገንዘብ ከ100 ሚሊዮን ብር በላይ የሚያወጣ የተንጣለለ ቪላ መግዛቱ ጥቆማ ቀርቦበታል። አህመድ ሺዴ የገዛው ቪላ በአሮጌ አውሮፕላን ማረፊያ በተለምዶ የሙስና ሰፈር የሚባለው አካባቢ ነው። ከቤተሰቦቻቸው ጋር በተለይም ከእህታቸው ጋር በተያያዘ ከመንግስት ካዝና ከ50 ሚሊዮን ብር በላይ መመዝበራቸው የሙስና መረጃ እንዳመጡበት ምንጮች ገልጸዋል። Walii galla wakam nuti beektee madaalli eegganneet irraa haasofna. Amma Taakkala Uumaa, Daani'el Kibret, namoota biraatis warri maqaa haa dha'u sorraa, ammoo wanni isaan irraa fudhatan maali? Taakkala Uumaadhaa dubbiin warra jannataati, warra azaabaatiidha. Agasoo dubbiin yoo madaalli calculation Abiyyi Ahmaditti tuuta Abiyyiin amanu keessa jiraate rakkina hin qabu. Rakkina hin qabu. Hatus. Maybe karaa biraatiin beektee hanqana asitti akkaawuntii kanatti naqiitii adabadhu fa'aa hagas wadhumti jechuudha. Warri immoo ifirraa sodaate, warri networkii qabanii boruu aangoo irraa fudhatan jee sodaatu hundaa'u as keessa guuruuf ta'a. Eenyu walau kaan abbaa fedhee uumaan taane jechuudha. Abbaa fedhee uumaan taane namni inni dhiisuu deemu hin jiru. So oduun baatu duuba guututti hin fudhatina. Daani'el Kibratis bikka tam jiraadha gaafiin. Abiyyiin itti haajamu ittiin haajamuudha amma booda. Yoo kursii isarraa sodaatin, yoo itti haajamu taate, ittuma fufanii jechuudha. Nyaatu suma rakkina hin qabdu. Yoo ammoo akka nasiibatti aqorqaajii taate, ati adaarii taate, inni Mangistuu Haayila Maaraamii beekadha amma. Walumataa jedhamu akkam, it is about it's selective jechuudha. Selective justice jechuu dandeenya. Ammoo kana keessatti namni hundinuu fira isaa ta'uu hin danda'u. Kan odoo beektee hedduu odoo hedduu naatiinis dhukkee irraa kaasanis uma jira jechuudha. Dubbiin guddoon aangoo isaa tikfachuudhaaf eenyuuf eenyuuf keessaa yaasuu qabanni. Yaasuuf ta'a. Maaliif maddammar kanatti bari maddammar wannuma ta'e bara dirree guddaafatti naqan takkaa jira jechuudha. Gaafa ijoolleen hin yaadadha, manni hundinuu achi naqan. Jinni achi gara nuun jaane beektee achiinuu dabruu nutti dhiisu warra keenya. Guddaafaa guddoo takkaa jira, achiin dabruu nu dhookan. Jinniidha achirra jira yaani. Maal jechuu barbaadeeti? PP keessa guddaafa hedduudha walitti qabatee jechuudha maddamariin. Aanguma isaa tikfachuudhaaf qeeroomaa fi qeeroo Oromoo tana cabsuudhaaf biyya alaatiif biyya keessarraa namnummaan beektee Abiyyi walitti qabatin hin jiru. It cannot continue this way. Maal biitii tun miskiinaa beekadha. Biyya miskiina kana keessatti too many millionaires dhufanii heddummaatanii dalagaa wal saamanii bara amma dalagaa walirra babbanuu jalqabanii jechuudha. Kun ammoo hoteela asitti eebbisiisa. Kunis kasaame dhufeeti hoteela biratti eebbisiisa. Haa dalagaa wal hanqisanii jechuudha. Hattuu pippiidhaatu dalagaa wal hanqisee aboo haa akkanni ta'uuti addaan nu salphisii jechuun jiranii jechuudha. Dubbii waliidhaa taate dubbiin isaanii gaafa Nabillaa Muusaati alayhi salaami. Nabillaa Muusaa rabbii keenya nu kadhu jaani. Manni Yahudaa rabbii takkaan jenne rabbii keenya hin jaane. Subhaanallah. Yaa Muusaa, rabbii keetiin akka jettuun nuti si gabbaruu jirra. Du'a tana sodaannaa. Du'a tana nurraa dhiisi jiinii. Du'a tana hin feenuu jaaniin. Akkasii Muusaa rabbi dhaqee gaafatee, rabbiin aboo du'a moo hubattanii duuti tun isan hin taane, isan hin fayyanne, yoo akkamiin nu fayyaddi duuti, haaya isan irraa dhiise jeen. Manuma kana keessa haa kunu jaarsi amata 500 ta'a, haa amata 400 ta'a, haa amata 300 ta'a, haa amata 100 ta'a, beektee haa amata 80 ta'a. Ijoolleen mana keessaa tun ka waggaa fiigaa dhufan manguddoo haakuu abaabuu tana qallabuu nu hifatanii ka Muusatti dhufanii, yaa Muusaa, hin taanee jedhanii. Maal jennaan, bikkuma ciisnuu dhabnee jedhanii. Mana keenya kana maal jenna, kun haamata 500 mana keessa nuu ta'a, haamata hanganaa ta'a, rabbii keenya nuu kadhu jedhanii akka duraa isa itti aanu deebisu. Amma akka beektee beektee kaa du'aayii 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 kana billaa Muusaa san godhaniiti PP keessatti kaa namni hundinuu miiliyoonara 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 tahee lakkii amma kafirraa deebi'aniiti Abiyyiidha. Yaa Abiyyi keenya, lakkiin hundinuu miiliyoonara ta'uu lakkaan taatu amma nu galtee jirti. Dalagaan deemuu diddee walirratti rakisheessa. Ani hoggaan sibiila fide sibiila narra fidanii, hoggaan an simintoo fide simintoo narra fidanii, akkanatti gaa wal kasaaraa jirraatii hamee addaan nu salphisiidha, nurraa qaqannasiidha. Waluma nama akkami? Akkasi kaa rabbiin duuba haamata 500 sanii fi haamata 300 sanii fi akkasirraa qaqallisee manni amma akkasi daf jee alhamdulillah jedhanii jechuudha. Baduutinuu rahmata jechuudha. Waan rabbiin baalaansiin eegu. Miskiinaaf tujjaarinis waan rabbiin baalaansii addunyaa tanaan eegu jechuudha. Rahmata irraa takka miskiinii jiraachuun sanii jechuudha. Tujjaarii jiraachuun saniis. Addunyaa tun hundinuu odoo beektee warra waa qabu taane addunyaan fasaada taate. Eenyu dooktara sii ta'a? Eenyu barsiisaa sii ta'a? Eenyu xayyaara sii oofa deero? Eenyu makiinaa sii oofa? Walii gallamu akkam? Ammoo haa addunyaa tana rabbiin akka walitti haajamnutti tolche. Harkataa fi dhabaa qabaachuun tuni baalaansuma addunyaa tanaan akkumatti rabbiin addunyaa tana ittiin talige jechuudha. Kanaafuu heera rabbii alaa sanitti haa PPn nu hundinuu miiliyoonara haa taanuu jaaniiti miiliyoona hundinuu miiliyoonara ta'ee amma rakkatan. Kanaafuu Abiyyiidhaan jaaniin aboo akka inni ta'uuti maaliif haa qawwee fudhachuu deemanii barboota. Hoggaa inni kaasitti hoteela ijaaree, inni kaanis hoteela bira ijaare, qawwee nyaachifatee maaliif hoteela asitti biratti dhaabda? Deemee barbaade hawaasatti dhaabi malee. Anuu gabayaa dhabee jiraati walii gallama kam hoggaa sibiila buuse kaanis sibiila buusaa bara warra akkanii amma. Warra akkanii jiranii. Kanaafuu kaa gingilchuu qabaa. Oduun beektee warra kottee duudaa haasawaa fi kaantu haasawaa odoo hin taane qabatamaan waan lafa jiru waan beektee lola biraati Abiyyiin banu jiraatu zaahira. Eenyuuf eenyu keessa nyaadhamu ta'a sankaa beektee namni nuti namni nu akeekan taakkelaas ja'an maqaas nu tuttuqan jechuudha. Kun egaa akka shabboo miidiyaatti madaallii abaluu fi abalutti nuti immoo confirm goonee dubbachuu hin dandeenyu. Haga kissi irra banamtu jechuudha. Haga himanni officially gara mootummaa irra banamu abaluu fi abaluutu hattuu jechuu hin dandeenyu. Ammoo akka beeynutti irra guutumattuu nama haatiin barbaadanii arguudhaatu irra barite irra jabdu. Irra laaftuu jechuudha. Nama hatiin arkuu nama nama hatiin barbaadanii arguudhaan irra jabdu malee hattuu wacaqaa jechuudha mistikumi. Akka inni beektan mistikumi jechuun maali? Boohaa hedduu jechuudha, baay'ee jechuudha. Qabxii itti aantu nu dabarsi. Hayyee, dubbiin biraa tagaa ta waa'ee gama kaabaatii san dhageessifnaa gama lixaa. Kaleessa mee gaafii isa gaafadhaa. Gaafii kaleessa waa'ee Amaaraa haasawaa turre. Amaara jechuullee sirrii miti. Waa'ee kottee duudaa, kottee duudaa fi dudduqee. Kottee duudaa fi dudduqeen finxaaleyyii hawaasa saniiti. Malee hawaasa sanirraa rakkoo hin qabnuti. Ammoo finxaaleyyii irraa haasawne. Finxaaleyyii kottee duudaadhaa mishigii meeqa qabdi jenne? Mishigii meeqa qabdi jenne? Mishigii meeqa qabdi jenne? Mee naa barreessaa. Mishigii isii tokkoffaan eessa? Kottee duudaan mishigiin isii ka duraa eessa? Mishigii afur. Aboo fayyaa ta'e akkana kun laa. Muluu Tolchaa, galatoomi. Aliyyi Naasir, galatoomi. Mishigiin afuri. Hayyee, afran irraa ta duraa afuri, afur warri afur jettan sirriidha. Sadi gurguddoo fi takka ta'e ergamtu. So afur warri sadi jettaniis sadeen saddaan isanii baasa. Hayyee, diaspora Muluu Tolchaa, fayyaa ta'e. Kun akkana waa yaadatan. Warri diasporaadha, mishigiin kotte duudaadha, tokkoffaa diaspora. Lammaffaa noo, lammaffaan eessa? Fayyaadaa, warri afur jettan ammallee fayyaadaa. Ee, biyya alaa fayyaadee boona. Diasporaan tokkoffaadha, abdeetis harkattee jirta. Diasporaa warri jettan sirrii. DC, Washington DC, USA, Canada fi Awurooppaa fi biyya Arabaa. Biyya Arabaa irraa immoo United Arab Emirates irra hedduu, biyya Canada irraa Torontotti irra hedduu, yoo dogoggoruu baadhe Vancouver fi Torontotti irra heddummaatan, USA keessatti ammoo California fi DC irra heddummaatan. Hayyee, lammaffaan ammoo Finfinnee, warri Finfinnee jettan Muluu Tolchaa, galatooma. Galatoomii, boona sirriitti harkattee jirta. Finfinnee lammaffaa. Lammaffaa. Mishigii isaanii lammaffaadha. Mishigiin isaanii sadaffaan eessa? Mishigiin isaanii sadaffaan, Ibrahim, sirriirra jirta. Taaju, sirrii harkatte atis. Hawaa hantarillee harkatte. Mishigiin lammaffaa Finfinneedha. Mishigiin sadaffaa eessa? Sagalee artistoota. Sadaffaan warra Oromiyaa jiran, magaalota Oromiyaa keessa. Eenyu akka ta'e Ibrahim. Muluu Tolchaatu harkate malee. Hayyee, sadaffaan warra Oromiyaa keessa jiru. Sadaffaan. Afraffaa fi maayyiin kami? Afraffaan keessa jiru, warri Oromiyaa jettan, sadaffaan Oromiyaadha. Afraffaan eessa? Naagalee Mulu beekaadhaa, galatoon. Mulu beekaa sirriitti qabattee jirta. Naannoo Amaaraa taajuutu harkate. Fayyaa ta'e. Thank you. Afraffaan naannoo Amaaraati. Hayyee, hottee duudaan irra hamaa eessa jira? Irra hamaan isaanii eessa jira? Gondar moo Gojjaam moo bakka biraa jira? Irra hamaan isaa. Ka jibbaa hamtu Oromoodhaaf qabu, ka yaada gumaachuuf, ka karoora baasuuf, ka hoogganuuf, ka faayinaansiidhaaf qabeenyaan nama keenya Oromiyaa keessa ficcisiisaa jiru, mishigiin isaa eessa? Eessa jira? Tokkoffaan eessa? Bikki jibbaadhaan tokkoffaadha. Kottee duudaan amma beektee dudduuqqeen bikki jibbiinsaan tokkoffaadha. Maddi yaadaa, karoora, hooggansaa, qabeenyaa bikki irraa burqeessa. USA, thank you very much. USA. Abdii Ahmad, galatoon. Boo Gondarii mi jalalan? No, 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 Finfinnee si miti. Tokkoffaan USA dha. USA dha. Achirraa yaadni dhufaa jechuudha. Guddaan achi. Kaanadaa, Toronto fi Vancouver, Awurooppaa keessaa, I think Awurooppaa keessas ni jiranii. Deebii biyya Arabaatis ni jiranii, biyya Arabarraa immoo United Arab Emirates keessatti hedduu. Amma maallaqa isaan baasanii gaa miidhaan isaan Oromoo irra gaggeessanii isan garsiisa. Kaleessa gaa bal'inaan isanii gabaasaa turre, mana keenya ni guban, qabeenya keenya, qabeenya isaanii gubate jaanii gabaasan. Sanii amma ragaa isan garsiisu deemu. Qabeenyi gubate immoo Oromoodhaati. Reefi isaan itti fayyadaman Oromoodhaati. Nu ajjeesanii, sagalee teenya saamanii, dhugaa teenya dhoysan. It's very sad. Duuti teenya beekadhu, gosa nu ajjeesan. Tokko qaamaan nu ajjeesaniiti. Lammaffaadha sagaleedha, sagalee teenya ajjeesanii. Sadaffaa ammoo dhugaa teenya illee dabsanii jechuudha. Miidhaan Oromiyaa keessatti gaafattee duudaadhaan nurra gaggeeffamaa jirtu kana uummanni Oromoodhaa beekuu qaba. Wanni beekuu qabnu bishaan waan keessa jiru goosaa jiran. Qabsoon teenya wannummaan factor guddoon nu kana beektee wal gurmeessinee qindownee akka beektee kaleessas wayyaanee moone kan godhe warra nu keessa jiru Oromiyaa keessaa. Perception dogoggorri guddaan Oromoo qabdu ka isa bira jiru kanaa fi meegaafii isa gaafadha. Kottee duudaa Oromiyaa keessa jiruu fi kottee duudaa naannoo Amaaraa jiru kamtutu irra hama? Kamtu irra isa miidhaas? Kamtu irra hama? Kamtu irra jibbaa hamtuu sanii qaba? Kamtuutu irra isa miidhe? Amaara hamaa Gondarii maqaa dhawwatanii jechuun no. Amaarri hamaan ka Arba Guuguu keessa jiru, ka Harargee keessa jiru, eenyu dudduuqqee fi kottee duudaan jechuun. Ka Oromiyaa keessa jiru fayyadaa. Ka Oromiyaa Gondarii miti, adeero, Gondarii miti. Sabbar biyya isaa jira. Sabbar rakkina hin qabu, sanii miti. Ka Goojjaamii fi Gondarii fi Shawaa fi Walloo jiru kanaa miti. Kana ni mul'ataa fi beektee ilaaltan malee, Amaarri si miidhu jiru, adeeroo, kasi keessa jiru jechuun, kottee duudaan finxaaleyyii si miidhu jirtu ta Oromiyaa keessa jirtu. Takalee Wayyaaneedhaaf illee basaasa taate, RPPdhaaf illee basaasa taate, ta qeeroo fi qarree teenya, Waraana Bilisummaa Oromoodhaa, qabsoon teenya akkan sossoone namni beektee Abiyyiin irratti fayyadamee taakkoo godhee qabsoo teenya akkana qabu jiruun eenyu hoggaa inni kottee duudaa. Tana beekuu qabda. Yoo tana hin beekne, waan takka qabsoon teenya inchii takka if dura deemuu hin dandeessu. Walumataa jirra moo akkam jedhan? Isaanitti fayyadamaa jira. Isaanitti fayyadamaa jira. Meegaa shabboon nu agarsiisu, lixa Oromiyaa keessatti, Horroo Guduruu keessatti akkanatti gaa gandoota keenya guban, ammoo gubanii akkatti gabaasanii isan garsiisa jechuudha, waan nama gaddisiisu. Mee gandoota san nu garsiisu, shabbo. Gandoota san nu garsiisu. Yep. Nuti beektee hayyoonni keenya, beektoonni keenya, I don't know, researchiin isaanii waan biraa ta'e jechuudha. Arra silaa inumaatu data qabaachuu qabna har'a. Har'a database establish goonee, kottee duudaa fi finxaaleyyii meeqaa Diree Dhawaa keessa jira, eenyu fi eenyutu qandanyaadha, eenyu fi eenyu ka maallaqaa yaadaan waa wanni godhaa jiru, we should identify. Eenyu fi eenyutu asaamunoon hin leenjifamee deebi'ee, we have to know. Mataskaana isaanii keessa meeshaa waraanaa ni jirti moo hin jirtu, we have to know. Leadershipii isaanii ta Oromiyaa keessa jirtu tana ta boruu akka Wallaggaa kana nu godhuu deemtu. Bara har'a Wallaggaa keessatti amata 4 kana jaaramanii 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 dur mataa dhooyfatan. Gaafa amata 27, for last 45 years achi jiranii jechuudha. 1977 irraa hisaaba. 1977 irraa, beela 1977 irraa ilaa ammaa waggaa fudhattan, amata 38 dhiiroo. Amata 38 Wallagga keessa jiranii jechuudha. Har'a almost generation lammaffaadhaan dhufe, generation afaan Oromoo bulbula dubbatu jechuudha. Kakalees kun OPDO ta'e nu dararu jiru kana jechuudha. Kanarraas PP ta'e nu dararaa jiru kana har'a bartiyyaa'utti seenanii jechuudha har'a. Keessaa'u Horroo fi Horroo Guduruu fi Wallagga Bahaa ilaa Naqqamtee jalatti fudhachuu barbaadanii bara. Walii gallamoo kam? Arsii keessaas dubbii jira. Lafti lammaffaadhaa lolli itti gaggeeffamuu deemu Arsii. Arsii, adeeroo, baadiyyaa teessan keessa wayyaa jettanii ta magaalaa jirtan ifirraa eegaa. Ifirraa eegaa. Nuti nama ajjeesaa isaanii hin jennu. Ammoo Oromoon du'uu qabdi illee hin amannu jechuudha. Oromoon bikkuma walumaa galattu silaa paartiin beektee waan akkanaa isanii haasa'u hin jiru jechuudha. Ni du'an malee kaafaa ofii abaa wantan isanii na odeessan. Ni du'anii isin jee. No. They will never say this. Ammoo nuti maal jenna? Uummanni Oromoodhaa ollaa kee to'adhu. Ganda kee to'adhu. Magaalaa tee to'adhu. Aanaa kee, godinaa kee maaltu deemu jira? Namuu bikka jirtanitti yoo uummata kana ofirraa to'anne, qabsoon teenya akkamitti deemuu dandeessi kanaan jettan taate, qabsoo kottee duudaa fi finxaalayyiin beekuu hin dandeenye. Ta isaan nu basaasuu hin dandeenye, qulqulluu isaanirraa yoo of tiksine, Abiyyiin waan takka nu godhuu hin danda'u. Wanni har'a miidhamaa jirruu fi hedduu qabsoon teenya beektee isaan kana ofirraa eegaa hin jirre jechuudha. Nuti ammoo PP ofirraa eegaa jirra. Adeeroo, poolisii Oromiyaadhaa ta yuunifoormii uffattee fi liyyuu haayilirra beektee kashamizaa fi tiishartiin deemu dudduuqqee si keessa jiru kanaatu irra information galchaa jira jechuudha. Kanaafuu qabsoon teenya, bobbaan keenya, galli keenya kanarraa ta'uu qaba. Lagannaadhaan laamsheessa. Hin ajjeesina. Irraan bitina, ittiin gurgurina. Isaan isaa walirraa bitatanii walii gurguratanii, isaanuu keenya irraan bitatanii, isas keessan irraa bitadha. Oromiyaa keessa revolution economydha. At least waan isaan kana nu harkaa nurraa laaffisaa jechuudha. Lakkuma jarri kun diinagdeedhaan nu caalanii, jaarmiyaanis nama caala. Namni diinagdee si caale jaarmiyaan si caale, namni jaarmiyaan si caale hoggansaan si caale, namni hoggansaan si caale tarsimoodhaan si caale, namni tarsimoodhaan si caale si moohe. Idaa sanii deebi'a. Hawaasuma fedhe keessattuu hawaasa diinagdee qabuudhaatu hawaasa kaan caala. Hawaasa diinagdee qabuutu jaarmee irra caalaa uummachuu danda'a. Jaarmee ka qabuutu ummas jaarmee irra caalaa qabuutu hoggansa irra caalaa of keessaa baasuu danda'a. Hoggansa irra caalaa qabu sanitu gaa tarsimoo irra caaltu uummata ka tarsimoodhaan namni si caale moo hin dandeessu. Ilaa guyyaa qiyyaamaadha. Nama istiraatiijiidhaan si moohe ittuma lafaata malee no. Wanni bara Harargee guddoo tanarra magaalaan takkittiin san dhukkee isa irraa kaaftuuf tanaa jechuudha. Magaalaan takkittiin ni beeytani. Egaa magaalaan beeytee dallee marfamte san wanni dhukkee isa irraa kaaftuuf killilii wanni ta'aniin beekadhu maallaqa itti naqaniiti wayyaanee irraa killiliif godhanii jechuudha. Magaalaa takkaatu killilii ta'e. Siyaasaas influence godhuu dandeessu hoggaa maallaqa qabdu. Walii gallaayyoo hayyee kun akka nu fixaa jiranii alaamana keenya qabeenya keenya gubaa jiranii amma gaa akkamiin gabaasanii isa agarsiisa amma waan nama gaddisu keessa. Kan dhumu jiru Oromoo because jaaramanii jira kadeero. Ka wanni keessa jiru san ka Oromiyaa keessa jiru san information wali qindeesseeti ka DC jiruuf ergaa ka DC jiru amma gabaase jechuudha. Namni hagaraan marfamee Amaaraa ተከቧል፣ ተገሏል፣ ተጨፍጭፏል። Gabaasaan beeytee Wallagga irraa amata 4 maqaa hawaasa kanaa jeesanii bar. Hawaasa kana yoo genocide dirree irra geggeeffe malee jarri isseeyyoo jaa jechuudha. Isanii gala. Genocide dura always jibbinsaa dursaa, you have to understand. Rwaandaa keessa Tutsiidhaan Krokoch jaanitti san booda dhumanii jechuudha. Yahud maal Jarman keessatti Yahudaa achi baasanii dura maqaa ajeessanii jinnoomsanii sheexaana fakkeessanii san booda genocide irra gaggeessan. Hawaasa justify godhachuudhaaf. Wallagga irrattis beetee wanni gaggeeffamaa jiru sani. Warri ammoo holiday irra jirtan Harargee fi Arsii isanii dhufte, amma Arsiin isanii dhufte dubbiin. Wallagga amma yoo dubbii tana beektee irra jabeeffatanii irra aanan number twoun Arsiidha. Isaniif ta'anii jechuudha. Kanaafuu waan nama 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 waan namaa taa'u biran ta'an jette Oromoon. Adeeroo ammaanuu qophaa'e. Katti aanu Harargee. Hotspotiin eessaa san booda suutatti itti dhufna. Yeroo na hubattamu akkam gaa hawaasni keenya Wallaggaa harka qullaadha xiyyitii yaa'aa jira jechuudha. Tunis nama boonsiti jechuudha. Ebar gaa beetee warri Oromoon haa hiikkattu karaa nagaa warri jettan kunis kaameelaan walaalaa jechuudha. Hagam takka Oromoon dheebuu hidhannoo qabnaa agarsiisanii jechuudha. Wanni Wallagga irraa nu mul'ate Oromoon hin hidhanneedha. Hiikkachuun isaa hidhannoo gayaa hin qabnudha. Mee harka qullaa rasaasanii dhageessanii jechuudha. Ganda isaa san baraareffachuudhaaf eeboodhaaf uleedhaan tachi fiigaa jechuudha. Ammoo kottee duudaan meeshaa gurguddoodhaan isaa kan ofirraa deebisuudhaaf qabeenya duubaa saamaa jirti. Mee itti dhiyaadha. Meeshaa borra kaa'eef. Yaa Waaqayyo, dafqa keenya gadi hin buusin hadara. Lafa hin buusin. Waraaji waraaji. Yaa Waaqayyo, dafqa keenya gadi hin buusin hadara. Lafa hin buusin. So maaliif ilillii uummata kana ilillii ergaaf mee? Ilillii haraaf galatoonfadhaan. Anna boonsanii jechuun it doesn't matter. Beektee dheeyisuurra waan qabdu itti bahu santu irra dhiirummaadha jechuudha. Harki isaanii qullaa taatu malee qomti isaanii immoo onneen keessa ni jirti jechuudha. Mana taa'utti hin jiran, mana taa'anii dhumaan jiranii kumaantaman irra beektee eeboo qabatanii akka gaafa abbishee garbaa sanitti kottee duudaa meeshaa waraanaa gurguddoodhaatiin isaan dhowtu ofirraa deebisaa jiranii. Tun nama boonsiti gootummaan isaanii. Rabbi irraa haa aansu, mirkaan isaan haa galchu. Qabxii itti aantu nu dawa shabbo. Kanaafuu dubbii kottee duudaadhaa is national security issue dha haa laallu, abshaalummaadhaan beektee irra haa aannu. Namu bikka jirtanitti to'adha. Keessaa'uu adabbii diinagdeedhaatiin ofirraa beektee laamsheessaa, bobbaa fi gala isaanii hubadhaa, wal jaaraa, yoo waan biraa dhabdanillee mana keessatti beektee if leenjisaa kaateero. Wara amma jarri kun bara ifiif leenjisee ifiif hidhachiisee jechuudha. Kilaashii yoo dhabde haa billaollee taatu hin dhabin jechuudha. Eeboo hin dhabin. Waan maatii keettee eedu buuca hin dhabin, maccaa hin dhabin. Oromoon harka qullaadhaa Oromiyaa keessa jiraachuu hin dandeessu. Warri dhumuu ta'u warra harka qullaati jechuudha. Warri Oromiyaa keessa dhumuu ta'u warra harka qullaadhaati. Yoo akka harka qullaan taane barbaadde, yoo lubbuu tee baraaruu barbaadde, adeero keessaa Arsiin qophaa'e eeboo tee qaradhu, waan sitti dhufuu deemu hin beeku. Harargeedhaatu itti aanaa jechuudha. Namuu waan Wallaggaa fi Walloon dhadhabde san dhadhabuuf teessan. Abbaatti qophaa'eef hin qophaa'in ammoo carraa qabdan. Wallagga ni rafee jechuudha. Hoggaa 38 rafe. Haga beetee jarri kun isa keessa dagaaguu ofitti dhiisee jechuudha. Aannan qicee fi ofirratti goobse. Ofitti goobsee har'a Wallaggi keenyaa jechuun jiran. Mee gabaasaa dhumisa nama keenyaa kan akka itti gabaasan shabbo sanubara kunoo taphachiisi. Yep. Sanuma play nu godhi. Mee gaalaal. Haala kana jiran. Qabeenya keenya ni guban, nama keenya ni ajjeesan, ammoo kan himatu isaani. Ilmaatu kuni beektee waan deechivalee ta'eef baalaansii eeggachuudhaaf tattaafate, ammoo gabaasaa isaa san keessatti ammallee baay'istummaa isaa, loogummaa isaa ni agarraa jechuudha. Kan irra dhumaa jiru jaan baraarra Onag bira kutaniiti Liyyuu Haayiliin Oromiyaatu wajjiini mee rabbii isa dhumuu sodaadha. Mootummaa lola nubbantee lafaa fi samiidhaan dirooniidhaan nu cafaqaa jirtu kana Amaarri maal jee gabaasaa jira addunyaadhaa fi shanee Onagii fi mootummaan naannoo Oromiyaadhaa wajji ta'anii Amaara fixaa jiranidha. Kaduu keenya ka yakkamu ammoo beektee waraana bilisummaa Oromoo qofaa miti, ilaa haga mootummatti illee itti dabranii jechuudha. Warri Itiyoo sirii sikistii ammoo ni ajaa'ibdan, amma Arsii keessa haasawanii jechuudha. Yaaqii yoo itti qophooftan itti qophaa'a, nuti shabboo miidiyaan beektee dhaammanne jechuudha, dhaammanne balaa achi dhufuu teessu arguuf teessan. Yoo itti qophooftan itti qophooftan najaa baatan. Namuu naannoo Arsiidhaa bikkatam jarri kun jiraa beekadha. Ammaan ifirraa ilaala, sochii isaanii fuula haaree ifirraa eega. Hoggaa falanqeessii ta'anii dhufan, daaqonii fakkaatanii dhufan. Naggaadee ta'anii dhufan ganda kee waan seenaa waan baha to'adhu. Wallagga bara egaa waan hunda caasaa fixatanii, too late. Ammoo Rabbi haa baraaru, itti dhiyaadha. ዜናዎቹ ጋር ልዩ ጸጋዬ ነኝ። በአርሲ ዞን ደጆ ወረዳ ቲቢላ እርሻ ልማት ትናንት ማምሻውን አምስት ሰገሌ የአማራ ሸቦ ተወላጆች በኦነግ ታጣቂ ቡድን መገደላቸውን የኢትዮ 360 ምንጮች ገለጹ። የተገደሉት ደረጃ ኃይለስላሴ፣ ሳሙኤል ኃይለ ገብርኤል፣ አብነት አሰፋና አብዮት ካሳ እንዲሁም ኃይለስላሴ አበበ የሚባሉ በአካባቢው የሚኖሩ የአማራ ተወላጆች መሆናቸውን ጠቁመዋል። የ32 ዓመት ወጣትና የ78 ዓመት አዛውንት አባትና ልጅ በዚሁ ቡድን ታርደው ሲገደሉ ሌሎች ደግሞ በጥይት ተደብድበው እንዲገደሉ መደረጉን ገልጸዋል። በደጁ ወረዳ ህዝብ እያለቀ ነው የሚሉት ምንጮቹ ገዳይ ቡድኑ ሰፈር እያቀያየረ ህዝብ እየጨረሰ ነው ሲሉም ምንጮቹ አስታውቀዋል። ይህ በእንዲህ እንዳለም በቄለም ወለጋ ደንቢዶሎ ዞን የሚገኙ የአማራ ተወላጆች ይኖሩባቸዋል የሚባሉ መንደሮች በኦነግ ገዳይ ቡድን መወረራቸውን የኢትዮ 360 ምንጮች ገልጸዋል። Karee fuudhaa oduu haga tokko dhageenisa. Ni dhaga'amna amma? Ee, amma ni jira, lakkii nama hedduu barreesse. Ee, nama hedduu barreesse, amma ni dhaga'ama jaanii oduu bee irra deebisiif, oduu bika dubbii bika Arsii tana irra deebisiif, yoo dhaga'een haa dhaga'ani. Haa? Hayyee, hayyee, irra haif nama hedduudha barreessee hin jiru jaaniiti. የተገደሉት ደረጃ ኃይለስላሴ፣ ሳሙኤል ኃይለ ገብርኤል፣ Lakkii booda አብነት deebis naannoo አሰፋና Arsiidhaa kan jiru. አብዮት ሰላም ጤና ይስጥልን። ከኢትዮ 360 የሰዓቱን ዜናዎች ይዘን ቀርበናል። ከዜናዎቹ ጋር ልዩ ጸጋዬ ነኝ። በአርሲ ዞን ደጆ ወረዳ ቲቢላ እርሻ ልማት ሰፈር ትላንት ማምሻውን አምስት የአማራ ተወላጆች በኦነግ ታጣቂ ቡድን መገደላቸውን የኢትዮ 360 ምንጮች ገለጹ። የተገደሉት ደረጃ ኃይለስላሴ፣ ሳሙኤል ኃይለ ገብርኤል፣ አብነት አሰፋና አብዮት ካሳ እንዲሁም ኃይለስላሴ አበበ የሚባሉ በአካባቢው የሚኖሩ የአማራ ተወላጆች መሆናቸውን ጠቁመዋል። የ32 ዓመት ወጣትና የ78 ዓመት አዛውንት አባትና ልጅ በዚሁ ቡድን ታርደው ሲገደሉ ሌሎች ደግሞ በጥይት ተደብድበው እንዲገደሉ መደረጉን ገልጸዋል። በደጁ ወረዳ ህዝብ እያለቀ ነው የሚሉት ምንጮቹ ገዳይ ቡድኑ ሰፈር እያቀያየረ ህዝብ እየጨረሰ ነው ሲሉም ምንጮቹ አስታውቀዋል። ይህ በእንዲህ እንዳለም በቄለም ወለጋ ደንቢዶሎ ዞን የሚገኙ የአማራ ተወላጆች ይኖሩባቸዋል የሚባሉ መንደሮች በኦነግ ገዳይ ቡድን መወረራቸውን የኢትዮ 360 ምንጮች ገልጸዋል። ይህንን ተከትሎም በአካባቢው የኢንተርኔት አገልግሎት እንዲቋረጥ መደረጉን ነው ምንጮቹ ያመለከቱት። አሁን በአካባቢው የአማራ ተወላጆች የድረሱልን ድምጽ እያሰሙ ቢሆንም እስካሁን ግን የደረሰላቸው አንድም አካል እንደሌለ ነው የኢትዮ 360 ምንጮች የተናገሩት። ኢትዮጵያ በሰሜኑ ጦርነት የወደመባትን ንብረት መልሶ ለመገንባት 25 ቢሊዮን ዶላር እንደሚ Akkasi gabaasanii jechuun Arsii keessa Oromoon du'aa jirtu jechuudha. Wallagga keessa rakkoo gurguddoo amma keessummachiisaa jiru. Seenaa adoonoo umrii tiyyatti ani Wallagga sadarkaa kanatti ifa gaafa gumuusitti duulellee hagana waan miidhaminatti fakkaatu. Kanumaa ugaa beekadhu isaan gabaafataa jiranii. So mishigiin sadeen akkasitti walii aqabaabbalti jechuudha. Oromiyaa keessa jirus kaaniif oduu dabarsaa, Oromiyaa keessa jiru Finfinneef dabarsaa, warri Finfinneedhaa Itoo 360 dabarsanii akkana qindoominaan genocide Oromiyaadhaa faayinaansiidhaan, yaadaa fi miidiyaadhaan gargaaraa jiran. Egaa kaleessa gaa bal'inaan naannawoota beetee dudduqqee finxaaleeyyiin Oromiyaa keessa jiran, maqaa Finfinnee keessa jiran, mishigii isaanii maqaa dha'uune booda namni tokko gabaasaa addaa je'ee nu baasee jira, haa galatoomu. Odoo suuraa isaaniitii fi ragaa wajjin illee maxxansuu dandeenye bareedaadha. Namoota beektee lola Wallagga keessa, genocide Wallagga keessatti gaggeeffamaa jiru warri gargaaran, warri sponsor godhan, yaadaan maallaqaan warri bira dhaabbatan, listii isaanii Oromiyaa keessaa bahee jira. Hagam takka dhugaadhaan beeynu, ammoo gabaabinaan qaamni dhimmi ilaalullee odoo danda'anii Oromoon karaa saaxiluun tun bareedu jechuudha. Akkuma piroogiraama keenya fixannetti sa'a takka booda listii namoota sanii nu erganii ati peejii isaanii irratti illee maxxansanii jiranii. Oromoon akkanattuu haa beekuun tun gaariidha. Amma nuti uummanni kun warra genocide Wallagga keessatti gaggeessu jiru gargaaruu waan jiru ragaatti hin qabnu. Akka miidiyaatti ammoo wani nu jennu maqaan isaanii bahuun at least beetee kunifiifuu waan guddoodha. Jarri kun keessa jiran moo hin jiranii, san beetee qaama beetee waan kana laaluu qabuuf haa dhiifnu. Nuti ammoo akka uummata Oromoodhaatti namoota shakkitanuu baasuun keessan rakkina hin qabu. Baasuun keessan rakkina hin qabu. Tun haaraa jechuun ammaan dura sadarkaa kanatti irraa naasofne. Eega mishigii sadeen yoo rabbiin fedhe, ammaas warri DC keessaa genocide kana gaggeessu akkanumatti oduu nu maxxansitanii, warri Torontoodhaatis kabeeytan, akkanumatti namuu magaalaa jirtu, warri biyya Arabaatis namoota genocide kana maallaqaa fi yaadaan gargaaru akkanumatti oduu maxxansaa deemnee, uummanni kunillee bakka nu dammaqan jaaniif booda deebi'uun isaanii ni malaadha. Amma fakkiidhaaf Sisaay Fissahaa Finfinneerraa nama takka, lama, sadii, afur, shan, jaha, jaha, namni jaha Finfinneerraayi. Akkanumatti illee warri Baardaar ammoo takka, lama, sadii, afur, shan, namni shan Baardaar irraayi, namni tokko Gondar irraayi, namni tokko Asoosa irraayi, Dabra Maarqoos irraa, Addis Ababaa nama torba, Goojaam, Injibraa, Anjibara, Anjibara, Injibara, Injibara irraa nama lama, Finfinnee nama saddeet, Horro magaalaa beeytee Gondor Horo fi akkamatti illee Haroo, Haroorraa, magaalaa Haroorraa akkanatti gaa namoota kana baasuu isaaniitiif galatoomaa jennaani. Jala deemaati, isaan jala deemaa qulqulleeffadhaa. Amma dalagaan keenya namoota shakkamtootuma jennuun akka miidiyaatti silaa'u yakkamtoota jechuu hin dandeenyu, kana qaama seeraatiif dhiifna. Nu ammoo hawaasni keenya ummata kana shakkee jira, warra genocide gargaaru jee baasee. So warri Oromiyaadhaa akkanatti saaxiluun keessan, warri Finfinneedhaa galatoomaa isaniin jenna, warri DCdhaa ta'u. Bor wanni tun lola of danda'e jechuudha. Yookaan mishigii isaanii kana hundaa'u jala too'annee deemuu dandeenye. Olola isaaniitiif deebisaa kannaa beektee, waggaa isaan maallaqa baasan nutis maallaqa baasaa yoo akkasii kan deemnu taane, waan kana ofirraa beektee at least contentii godhuu dandeenya, gara injifachuutti illee tarkaanfachuu dandeenya. Ammoo nu Abiyyi qofa irratti dhiyeeffannee lola PP hojii goonu keessatti qaaman argamneen ammoo gazagazamaa jirraadha. Gazagazamaa jira. Xiyyeeffannaan kottee ija teenya kottee duraas buqqisuu qabnu. Falmiin mootummaa jidduugalaa hojii qabnus akkasumatti itti fufee, ammoo accessory amma, but the evil and the evil accessory kan jennu jira bara. The access of evils. Kanaafuu jarri kun amma meeshaa beektee cubbuu guddicha Araat Kiiloodhaatiif meeshaan inni itti fayyadamaa jiru kottee duudaadha fi dudduqe. Jara kanaas ijarraa kaasuu hin qabnu. Warri listii uummata kanaa nu ergitan galatooma. Finfinnee jiran, Baardaar jiran, Gondar jiran, Injibaaraa jiran, Goojjaam jiran, Injibaaraa, Asoosaa, Haroo, dhiiroo DC keessa hoo, Kaalifoorniyaa irraa hoo, Atlaanta irraa hoo, Torontoo fi Vaankuuvar irraa hoo, Awurooppaa keessaa hoo, warri genocide kanarratti hirmaatan eenyufaadha genocideoorrani? Gaa haaluma kanaan nu gabaasa isanii jenna. Warri kana gabaaftan galatoomaa. Gaa qeeroo fi qarreen maal godhuu qabnaa isa itti dhufnaa jechuudha. Ta dura shakkamtoota baasu, ta lammaffaa gulaallee warra ragaatti qabnu ammoo adda baafachuudhaan abboo, I don't know. Maal jedhanii sababa tokko jara abbaa torbeedhaa, abbaa torbeedhaa kun eega boqonnaa fudhate, eega boqonnaa fudhatan hedduu roorroollee ni jabaatte jechuudha. Hayyee, tan akkama biraa kunnu qabxii itti aantutti isan dabarsaa. Qabxiin itti aantu waa'ee oolmaa Waraana Bilisummaa Oromoodhaati. Boojuu hedduu simannee harkaa qabnaa. Mee odoo gara oolmaatti oolmaa isa agarsiiseetiin san booda warra simatan kanallee akkatti isaan simatan isa agarsiisa. Gaa ammallee nu waliin tura, itti dhiyaadha. Yooyyaa, akkam jirtu dhaggeeffattootaaf daawwattoota Raata Biyyoolessa Oromiyaa kabajamu? Yeroo ammaa poolisoota federaalaa murna biltsiginnaa shan Sirnicha ganuun Waraana Bilisummaa Oromootti dabalaman ilaalchisnee haala isaan keessa turan, akkamittiin waraana sirna kanaa akka ta'anii fi haala waliigalaa murnichi irra jiru akka nuuf dubbataniif affeerree jirra. Nu waliin turaan affeerraa keenya. Isin keessummeessuun kan isin waliin turu ani Daandii Elemooti. Hayyee, baga nagaan dhuftan. Tole egaa, waanuma murni biltsiginnaa amma impaayerattii bulchaa jiru kun ilmaan Oromoo irratti raawwachaa jiru, akkamittiin akka waraana isaa kan amma ittiin tajaajilaa turtan akkamittiin sirnicha gantanii akka baatan ilaalchisuun gaaffilee tokko tokko dabareemaan isin gaafanna. Mee asuma sanatti aanuurraan ka'a. Ati poolisii federaalaa taatee sirnicha tajaajilaa turte. Maqaa keetii fi Oromiyaa keessaa godina kam keessatti akka dhalatte, akkamittiin akka waraana kana deemte, poolisii kana ta'uudhaaf deemte, dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenyaaf kaasa. Galatoomaa jechaa, yeroo maqaan koo Taaddalee Shuumaan jedhama. Godina Iluu Abbaa Booraa, Aanaa Daarimuu, ganda Walii Baambitti dhaladhe. Mana waraanaa tun hin seeniin dura barataan ture. Odoon baradhuu dirqama dhufe. Dirqama kana irratti tun baqadhuu baqadhuu, baadiyyaa irra osoo hin jiraadhu, bakka tuma baqannaan natti hammaatennaan gara maatiitti deebi'een dirqama dhaquun qaban jedhee dhaqee gara sana seenee, achi keessatti bakka ilaalchi keenya adda waan na ta'eef gara sana keessaa bahee gara Dambidollootti na ramadanii, achii bahee amma immoo gara waraana bilisummaatti deebi'e. Bara meeqa leenjiidhaaf deemte? Eessatti leenjite? Bara 2014 deeme, ji'a ja'affaa akkaayitii gaafa guyyaa 6. Achi deemee ji'a 5f guyyaa 20 leenji'e. Erga dhufee mana waraanaa kana seenee immoo Dambidolloo keessa immoo ji'a 4, ji'a afuraffaa keessa gara waraana bilisummaatti deebi'e. Hayyee, mee atilleen dhaggeeffattoota keenya wajjin akka wal bartuuf Oromiyaa keessaa godina kamitti dhalattee, maqaan kee eenyu, akkamiinis poolisii federaalaa kana ta'uuf leenjii deemte? Yoo rabbi jedhe boruu saaga tokko irraa isan dhageessifnaa, dheeraadha. Kun gaa boojuulee interview godhu jiranii, oduun ammaas nu dhufaa jirtu, boojuu biraas gabaasaa borutti hedduun nu dhufu, hedduun nu dhufu jira. Warra booji'amee miti, amma warra hidhannoo isaanii, kunis hidhannoo isaaniitiin galan boojuu jechuu hin dandeenyu, dhiifamanii sirreeffadha. Waraana keenya beektee warra hidhannoo isaanii guutuu wajjin waraana bilisummaa Oromootti dabalame inni sirreeffachuu qabna malee boojuun kanaa miti. Boojuu jechuun dirree beektee lolarratti nama dirqitee humnaan injifattee qawwee irraa hiite. Kun ammoo warra hiikkatee miti. Warra hidhannoo isaaniitiin mooraa qabsoo Oromootti makamanii, kanaafuu anaa dhufu naajaa waraana keenyaanii hidhannoo isaanii guutuu wajjin dhufanii, waraanni bilisummaa Oromoodhaa taraa duraatiif duratti wanni dhiyeessuu turaniif waan xixiqqoodha. Har'a immoo sangaa qalaniif jechuudha. Kannaa kana kannaniif. Waan namatti hin tolu jechuudha. Yeroo hamtuu tana qabeenyuma isaanii xiqqaa sanirraa'u ijoollee waraana bilisummaa Oromootti makamteef sangaatu kennameefi, soo dibicha isaanii qabatanii, dibicha isaanii qalatanii, sirna simannaa oowwaa waraanni bilisummaa Oromoodhaa ijoollee beektee Liyyuu Haayilii fi poolisii federaalaa irraa galte jechuudha. Kan isaan walii dudduqqeen naannoo Wallaggaa godhu jiru, ijoollee teenya hedduu hirribaa nu kaasu jira. Galata waaqaati jechuudha. Warri dabni isaan Wallagga keessatti kottee duudaan dhuftee uummata keenya irratti hojjechuu jirtu, poolisiin Oromiyaadha harkaa jiran, ofiifuu itti du'aa jiranii, amma hundaa'uu saniif akkamittiin gabaasaatu nama dhiba malee, ijoollee loluu diddee fuudhanii Asoosaa geessanii qawwee irraa hiikanii jira. Taammoo ijoolleen sana eegas irraa baafattee waraana bilisummaa Oromootti galtee hin gaabbite immoo. Kanaafuu ijoollee teenya dammaqeessi guddaan ati akka miidiyaatti silaa miidiyuu of dandeehuu isaanii qophii of dandeesse kan hin eefi silaa bareeddu. Qophii beektee poolisii Oromiyaatii fi makalaakayaa fi maali liyyuu haayilii Oromoodhaatii fi Oromoo hidhate ta'a biyyi bira jirtu qofarraa ka dubbatu. Warreen beektee harka kannata akkana miidiyaa irra baasaa, yuunifoormii isaanii wajjin kaameraa dura ta'anii dhaamsaa dabarsaniif obboleen isaaniitiif. Nama 63 moo 53 hin beeku, amma lakkoofsa isaanii sirriitti harkaan qabu, warra lola beektee lola lixa Oromiyaa, lixa Wallaggaa keessatti loluu didan jedhanii Asoosa geessanii Asoosatti hidhannoo irraa hiikan, warra ammoo kaan isaanii baafatanii qabsoo Oromootti dabalaman ni gawwoomnedha. Akkamittuu hidhannoo wajjin deebinaadha? Silaa hidhannoo wajjin seenuu nurra ture mooraa qabsoo Oromoodha. Soga amma wanni guddoo asirra arginu hanqina informationaati argaa jira. Tartiiba beektee waraanni waraanummaa keenya haa biyyi bira jiru mooraa teenya akka itti dhufuu danda'u barnoonni oduu orientationii kennameefi. Haalli anjaa'ee fi karaa beektee barnoonni oduu kennameefi, muuxannoo oduu kennamtee fi gaarii jenna. Ammoo simannaan keessan bareeda. Simannaan keessan bareedaadha. Waan akkanaa hedduu nu maxxansa. Waggaa beektee boojuun dhufte miilarraa dhiixanii kabajaan nama hidhannoo wajjin nu dhufee kabajaa guddoo qabu waraanni waraana keenya jechuudha. Maaliif, hidhannoo isaa wajjin diina cabsee mooraa teenyatti ida'amu jechuun kun beekadhu nama laafaa miti. Nama kabajaa guddoo nu bira qabu. Nuti diinummaan qabnu qaama hidhatee wajjin. Poolisii Oromiyaa kabaja hawaasni keenyaa. Kan isan bira jirullee aantummaa uummata keenyaa kadhannaan jechuudha. Nama keetii tole adeero. Jeneraalli Oromoodhaa, koloneerri Oromoodhaa, bikki jirtan tuni jabdu nuuf gala. Ammoo haga dandeessanitti nama keessan baraara. Haga dandeessanitti uummata keessan gargaara. Yoo qabsoollee gargaaruu dadhabdan, uummata keessan ammoo gargaara. Warri immoo qabsootti gargaaruu barbaadan qabsootti makama. Ka makamuu isin barbaachifnes bikkuma jirturra. Ammoo informationa keessan dhoofadhaa. Yeroo Shabboo Miidiyaa hordoftan haqaa alaabaa Adda Bilisummaa Oromootiif kana ofirraa dhiisaa. Mooraa waraanaa keessa teessanii wal amantanii haasawaa hin taane hin haasawinaa. Yoo bikkisanii isanii hin ta'in kara mooraa qabsoo Oromoodha. Achitti ammoo arraba dheerachuudhaan mira keessa seentanii jarri yoo isanitti dammaqee nama hedduu nu harka rashananii jechuudha. Ijoollee hedduu Awaashatti nurraa ajjeesan, ijoollee hedduu bikka adda addatti, even naannoo Afar keessatti, naannoo Tigraay keessatti ijoolleen eegachi dheete dammeexee jechuudha. Gariin laal eega fi'anii fuudhanii Awaash geessanii hirribaa ka'a. Eega fuudhanii beektee Wallagga geessanii hirribaa ka'a. Nama meeqa, nama hedduu harkaa fixaa jiranii. Kanaafuu hoggaa mira keessa seenaa mira keessan to'adhaatuma karooraan tartiibaan jaallan keessan lakkoofsa ol beektanii kaachi dhaqee wajjin iccitiidhaan haasawwadhaa, haalaan jeefadhaa, hidhannoo wajjin, hidhannoo wajjin, hidhannoo wajjin karaa mooraa qabsoo Oromootti dabalamaa isanii jenna. I think irra turuun duudooruu na fakkaatti. Haa isanis sa'aan hedduu isan biraa deemte, sagantaa teenyuu asumarra gabaabsee irra bareedduudha. Boru yoo Rabbiin fadhe bal'inaanii dubbii malaammaltummaa sanillee isaniif gabaafna. Oolmee Waraana Bilisummaa Oromoo illee akka gaariitti isanii gabaafna. Waa'ee kottee duudaa kanallee akkasuma jala deemna. Hora sabaa qabna fakkaata jummata. Waa'ee qeeroo fi qarreedhaa bal'inaan waan irraa wal mari'annuuf saniifillee nu qophaa'aa isanii jenna. Ilmaan ayyaa akkasiin nu waliin turuu keessaniif ulfaadhaa, galatooma. Akkanumatti illee gaatofteessaa keenya Shabboo Alshabboo Miidiyaa Ammayyaa Shabboodhaa galatoonfannee, anis Gaammee Galgaloodhaati. Hanga qophii tana fakkaattu waliin dachaanutti nagaa Waaqaa keessa naa tura. Thank you, hedduu isin jaalanna. Utuun barana jedhu barroo baran qaaritee naannoo laddaan kaawwite. Mortuu mataa boolallee, jaartuu mataa boolallee, teessoo gadaa yaabde. Sinutti gunfuraare, sinutti gunfuraare, sinutti gunfuraare kahin. Nuutoo wal keessa jirra, nuutoo wal keessa jirra, maka garaachaa birra. Akkamiin adda baafnaa keessanii ajaallee bishoon jettu yabaaree duuti kaakaataa oole. Inni kan garaaf kaataa waa bonkaa lammiif kaataa waa bonkaa lammii kaata. Waaqayyo maal laata, yoo maal jedhee nu naata, yoominuu darba laata, yoomisii darba laata yaa dhiironni. ya korma ko. Ishopoko, ishopoko dina jese. Ishopoko, ishopoko ni rarraza. Ishopoko, ishopoko ya woboko. Ishopoko, ishopoko ya dora ya do. Korma murtizani, woboko bonzani, kale gombizani. Oromo, Oromo bazuyan. Ishopoko ya dora ya do. Korma murtizani, kale gombizani, woboko bonzani. Oromo, Oromo bazuyona. Galatooma.